Harka fuunee akkam jirtu kanneen sagantaa keenya daawwachaatti jirtan waa'een guddina aadaa, afaan, seenaa fi ogbarruun afaan Oromoo yeroo ka'u hoggayyuu kan nuti yaadannu namoota yeroo fi haala hamtuu keessatti ifaajii guddaa taasisani. Hedduun otoo afaan, aadaa, seenaa fi walumaa galattu wayita eenyummaan uummata Oromoo gaaffii keessa turtetti jireenya isaanii moggaatti dhiisanii jiruu uummata bal'aa kanaa jiruu ofii godhatanii kan otoo itti dadhabanii gara laafina tokko malee ajjeefamanii fi kanneen bara dheeraa mana hidhaa keessatti jireenya isaanii dabarsan lakkoofnee fixuu hin dandeenyu. Har'a isaan wareegaman irraa haasa'uuf hin jirru. Haa ta'utii garuu hojii isaan wareegamanii sana galmaan ga'uuf bara hireen Oromoota hedduu du'a taate keessa hulluuqanii lubbuun jiraatanii afaan Oromoo, aadaa, seenaa fi ogbarruu Oromoo otoo guddisanii fi kunuunsanii kan dhaloota har'aan ga'an keessummaa tokko isinii qabannee dhiyaannee jirra. Keessummaan keenya har'aa maqaa masoo Abbaa Bariisaa jedhamuun beekamu Maadii Hamiid Muudeeti. Nama gaazexaa Oromoo yeroo duraatiif uummata Oromoo biraan ga'e gaazexeessaa. Dhaloota har'aaf ammoo seenaa eenyummaa isaanii qusee kaa'uuf nama kitaaba hedduu barreesse barreessaadha. Har'a waa'ee miidiyaa fi barreeffama qofaa isaa irraa osoo hin taane dhimma Oromoo fi lafa Oromoo ilaallate irraallee bal'inaan mari'achuuf adeemna. Nu waliin turtii gaarii. Obbo Hamiid Muudee gara sagantaa keenyaa baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu eedan, baga nagaan nu waamtan. Hayyee sagantaa keenya itti seenuu fi mee waa'ee keessanii haa jalqabnuuti. Maadii Hamiid Muudee eenyu, bakka dhaloota keessanii, guddina waan barnoota keessanirraa mee waan gaarii daawwattoota keenyaan nu haasawa. Akkuma jettetti maqaan kiyya Mahdii Hamiid Muudeeti. Dhaloonni kiyya godina Harargee, Koonyaa Carcar, magaalaa Cirooti. Magaalaan Ciroo tuni Gondar xiqqootti beekamti. Dhaloonni kiyya achi barnoota kiyyallee achumatti hin jalqabe. Wanti ajaa'ibaa yeroo nuti barannu san keessatti iskuulaan an keessa baradhu keessatti barattoota 1000 ture. 1000 san keessa namni warri biyyaa callaan ilmaan biyyaa nama 10 990 waan isaan tahan nan gaafatin akkana jecha nuti ilmaan biyyaa 1% akkasittan baradhee achirraa yuunivarsiitii Finfinnee tan seenee achi booda hojii adda addaa ergaan hojjedhe booda biyyanallee dhufee barnoota kiyya asittan xumure. Yeroo ammaa hojiin kiyya barsiisaadha. Barsiisaa fiiziksiitii fi herreega yookiin hisaabaati. Magaalii Ciroo sanin Gondar xiqqittii jettee barattoonni achi baratanii 90% sabbiraatti. 99. 99. Gondar xiqqoon akkamiin maqaan sun itti moggaafame? Qobsuma nafxanyaati jechaadha. Warri biyyaa nuti lafa hin qabnu, nuti ciisanyaadha, gabbaariidha. Baala gara keessa jirra, warri katamaa san keessa jiru isaanii, bulchaan isaanii, poolisni isaanii, warri horii qabu, warri naggada qabu, waa marru isaanii, warri mana barnoota illee barsiisuu fi baratu isaanii. Nu warri biyyaa 1% 99% waan isaan ta'an nan gaafatin galtuu alaa galte. Mee haala sana keessatti haalli guddina keessanii maal fakkaata ture? Hariiroo isin namoota warra galtuu ta'anii biyya sana jiraatanii wajjin qabdanii akka nama biyyaatti hariiroo isin qabdan maal fakkaata ture? Akkamiin guddattan? Akkaataan itti guddanne baay'ee rakkisaadha. Maaliif nama keenya keessatti hin guddanne? Katamaa Ciroo san keessatti, magaalaa Ciroo san keessatti hoo guddannu mana barnootatti in arrabsamnaa, warri mootummaa nu arrabsaa, warri barsiisaa nu arrabsaa, barattoonni nu arrabsanii hedduu nu rakkisaa turan. Nuti akkaan jedhetti 1% 99 isaani. Kanaa jecha hedduu hoo rakkadhu yeroo mara mana galee ta'an booya. Booyee warra keenyatti himadha. Ani hin barbaadu, barnooti kun natti haafuu dhiisee tan galaa ofirraa lafaan qotaa yookiin naggadaan seena hoon jedhu abbaan kiyya lakkii ilma kiyya baradhuu naan jedhe. Boodammoo na jabeessuudhaaf abbaan kiyya waan tokko naan jedhe. Waan gartee jiruu kiyya jijjiiree geeddaree haga ammaa akka gartee sabboontoota Oromoo maddii dhaabbadhee isaanii waliin akkaan qabsaa'u kana qarqaare. Yaa ilma kiyya naan jedhe. Jarri kuni waan fedhanii siin haa jedhan, sillee haa arrabsan, sillee haa xiqqeessan, ati xiqqaamii beekii naan jedhe. Ilmi namaa Waaqayyoon Rabbiin guddaan nama ilmaan namaa mara walqixa uumee naan jedhe. Walqixa. Guddaan hin jiru, xiqqaan, adii ta'uu, gurraacha ta'uu, faranjii ta'uu, waan fedhe walqixa uumee jedhe. Hoommoo Namni wal caala kan jedhan siin ta'e siin jedhan, Oromootu nama kaan hunda caalaa kana beeki yaa ilma kiyyaa naan jedhe. Kana booda wanni mataa na qaqqabachiisu, wanni nama jalatti na bulchu, nama if jalatti na bulchu ni dhabame. Bilisa jechaadha. Oromoon xixinnaattu namaa wal qixa, sanii achi immoo namaa olittan beeka malee namaa gaditti hin beeku. Kun ijoollummaadhaan garaa kiyya keessa seenee waanan hojjedhe hunda, qabsoo keessattis, barii gaazexaas, afaan keenyaas, reediyootis, waan hojjedhe hundayyuu kan gartee akka bobaya yookiin fuel beenzina ta'ee namoonni godhe jiruu gadhee gabrummaa kan gaafa nu ijoollee keessa dabarreessani. Mee maqaa masoo isin ittiin beekamtanii Abbaa Bariisaati. Qabsoo hamtuu keessa darbitan kanarraa haasaatti jirtan. Maaliif maqaa masoo Abbaa Bariisaa jedhamu kun isinii mogga'e? Maalirraa ka'e? Beeki, Bariisaan inumaatu walakkaadha beeki. Odoo Bariisaa biran ga'iin duratti waa hedduutu ta'e. Garuu waan na gaafatteef bariisumarraa hin jalqaba. Erga jettaniiti isa dura wanta ta'e irraati jalqabaati asitti nuu seenaa. Bariisaa odoo hin jalqabiin duratti dura dursoo afaanuma ifiitiin gartee nuti ijoolleen gandaa wal barsiisuu jalqabne. Afaan Oromootiin haasa'uu parsantummaan takkittiin san. Takka turree immoo boodarratti gartee ergaan guddadhee yuunivarsiitiis seene boodatti high school Bahardaaritti barsiisaan ture. Bahardaar Comprehensive High School jedhanitti achittis fiiziksumaan barsiisa. Achitti waan walakkaa guyyaa barsiisan kanaa jecha yeroo guddaa waan hin qabuuf jecha kitaaba afaan Oromoo kana gartee hiikee hiikee tanan boodarratti bara 1972tti sa namni marru afgoon kana laalu afaan Amaaraatiin gaazexaan adda addaa jira, afaan Ingiliziitiin jira, Herald jedhanii, afaan Xaaliyaaniitiin jira, afaan Faransaayitiin Addis Soir jedhan, Asmaratti illee afaan Tigreetiin jira, afaan Arabaatillee jira, Al-Alam jedhanii. Biyya Oromoo, biyya Itoophiyaa kana gartee ekonomiin isiitu Oromorraa kan dhufu tahee, horiin gaazexaan kun hundi ittiin maxxanfamu horii Oromoo tahee, akkamitti gaazexaan Oromoo tokko hin jiraanne yaada jedhuun garaan nu gubatee ka'ee tanan barri bara Haile Sillaaseeti 1972 1972 dhaqee tanan gartee ministeera beeksisaa itti dhaqee iyyannoo kiyya galfadhe. Yeroo sanitti ministeerri Dr. Tesfaye Gabragzii jedhaniini, I think dhalootaan Eertiraadha moo Tigraay na fakkaata, isaatu ministeera. Hoon itti galee iyyannaa itti galfadhu ምን ያህል ብትደፍረኝ ነው በጋልኛ ጋዜጣ አወጣለሁ ብለህ የመጣኸው naan jedhe namtichi. Na arrabsee xifa jedhee na arrabse. Hagamta kana tuffatteetiniini afaan Oromootiin gaazexaan baasitee natti dhufte naan jedhe. Ani wanni naan jedhee dhugaadha, gizeedhaaf qalbii koo cabse, garuu abbaan kiyya ilmi namaa nama hin caalu, hoo namni nama caalu ta'e Oromootu nama caalaa waan jedhu waan onnee keessa ijoollummaadhaan na galcheef jecha wanti namtichi naan jedhe qalbii koo hamilee koo hin cabsine, ka'eetumaan deeme. Waggaa 2 booda turee tanan ammallee barsiisaa Bahardaarumatti an ture. Vacation akkaan dhufeen namti dargiin kuni waan dargiin hin dhufne gizee san Indaalkaachoo Mokonnin jedhanii Haile Sillaaseen amma kufiitii bira dhihaate akkanumatti gartee Haile Sillaasee kan sossoosaa jiran ministeera namticha Ahduu Saaburee jedhan tokko uummatan. Isa birallee dhaqnaan na didi. Ammaas humaatii mi jedhee odoon abdii muratiin ka'ee tanan gartee ofirraa ol deebi'e amma ዘመቻ ውኒ jedhan tokko dhufe. እድገት በህብረት ምናምን ዘመቻ jedhanii hoo dhufu ani durumaanuu akkaan jedhetti gaafaan Bahardaaritti high schoolii barsiisu sana ani taa'eetumaan manatti afaan Oromootiin waa qopheessaa ture. Achi dhaqee tanan amma gaa zamachaadha namni ijoolleen yuunivarsiitii fi high schoolii marru barsiisaanis ala bahee duulee gartee duula guddinaatii fi afaanii waan kana hojjeta hoo jedhan dhaqee tanan namticha Tigree tokko Shaalaqaa Kiroos Alamaayyoo jedhaniini itti dhaqee hunnoo matsaafa afaan Oromootiin qopheessee tan jira. Isa kana naa maxxansaatii namni Oromoo kanaan haa baratu jedheen. Namtichi Tigraay kuni afaan Tigreetiin akka baratamu barbaada. Ka afaan Oromoo jaalatee odoo hin tahin afaan Oromoo afaan Tigreetti barsiifachuudhaaf afaan Oromoo kana mi'a godhachuu waan barbaadeef jecha abboo kootu biiroo biiroo kennaaf jedhee biiroo naa kennisiisee biiroo taa'e. Amma deemee warra Dargii biratti hunnoon nama akkanaatu jira, afaan Oromootiin barsiisuu pirojektii jira, maal maal jennaan, amma gaa namoota gartee Oromoo fi saba cunqurfamaa ta'e kana amansiifatee haa hayyamuu jedhan. Hayyamu jennaan, afaan Oromoo hayyamamnaan kan Tigreetis kan Somaaleetis waa marru isa jala dhufee jechaadha. Akkasitti Idgat Bahibrat sanitti matsaafii sadii moo afur barreessinee, kooppii 3.5 miliyoona baasifnee, yeroo duraatiif biyya Oromoo kana hunda keessatti zamachaa gartee literacy books jechaan, barnoota sirnaa odoo hin ta'in barnoota gartee literacy kana afaan Oromootiin akkasitti barsiifame. Asirratti wanni inni jechuu barbaadu, wannan amma dubbachaa jiru kun hundi adda kiyya yookiin kophaa kiyya hojjedhe jechaa miti. Hoona amma akkana goone, akkas godhe waan jedhu akka namni akkas hin irraan fudhatin. Ani waanan jiruu kiyya keessatti reediyoos haa ta'u, gaazexaas haa ta'u, Idgat Bahibrat haa ta'u, wama fedhe waanan an hojjedhe, waanan kophaa kiyya hojjedhe hin jiru. Sabboontoota Oromootii wajjin hojjedhe. Dhaloota keenya maal jennaan seete, dhaloonni keenya kuni dhaloota mutaa liqimsee jira. Mutaa jechaan wasfee jechaadha. Wahiitu garaa keenya keessa jira, wahiitu nu diddira. Rakkoo nama keenyaa, miidhaa nama keenyaa, cunqurfama nama keenyaa kanaatu nutti dhagama, hirriiba hin qabu. Odoo irrafne jennellee mutaan garaa keessa jiru san nu huhurtee nu kaasa. Kanaa jecha ijoolleen Oromoo tan dhaloonni garaa mutaatuun walumaan kaanee waliin qabsoofne jechaadha. Bariisaas sanuma, reediyoos sanuma. Kanaa jecha amma gaaffii keetti deebi'uudhaaf, erga Idgata Babratii zamachaa kana fixneen boodatti amma nama hedduudhaan wal bare. Dur nama hin beeku beeke, daggala Bahardaariin gala jechaadha, high schooliin barsiisa. Amma asitti namoota maqaa dha'uu barbaadu, fuulli Waaqayyootti haa toluu, nama akka Qees Guddinaa Tumsaa, obboleessa isaanii Baaroo Tumsaa, akkasumatti illee Koloneel Takkaa Tulluu, akkasumatti illee jira natti fakkaata, Shaalaqaa Fissaa Hagadaa, jarri kun hundumtuu amma isaanitti kalaa'ee, amma isaaniin wal baree tanan gaazexaa kana banuu barbaade. Hin tahuu nun jedhan. Amma gizee sadaffaatiif gizee maastaqa ministeerii dhaqu, namticha Shaalaqaa Girmaa, Girmaa Yilmaa jedhamu akkasii wadda minister, maal naan jedhe, maal na gaafattee jedhe, gaazexaa afaan Oromootiin akka hayyamamuu barbaadaa jennaan, fiuu jedhe, ati waan hin taane gaafattee jedhe, waan lama gaafattee jedhe, wanni lameen inni duraa gaazexaa jettee jedhe, gaazexaan monopoolii mootummaati Itoophiyaa keessatti yeroo sanatti. ፖሊስና እርምጃ kan mootummaati, ወታደርና ዓላማው kan mootummaati, Addis Zaman kan mootummaati, Zaaree dhuunfaa gartee kuni monopoolii mootummaati, gaazexaa hin ta'u, magaaziina naan jedhe, matseetii. Kan lammataa afaan Oromoo naan jettee jedhe. Afaan biraa afaan Amaaraatiin matseetii naan jedhi, ammaan sii faqqada. Afaan Ingiliziitiin matseetii naan jedha, ammaan sii hayyama naan jedhe. Waan lama kan hin taane insi gorsaa naan jedhe. Hoo nama Dargii beeku beekte achi dhaqeetii san gaafadhuu naan jedhe. Gizee sanatti obbo Baaroon jara hin beekaa, karaa isaaniitiin itti dhihaannee, akkasitti guyyuma tokko, guyyaa tokko, waan isin መሬት ለአራሹ jettanii lafa qotee bulaadhaaf deebiftanii, Haayile Sillaasee namticha badaa gadhee Oromoo fixee fi Itoophiyaallee miidhe san gombiftanii, mee afaanumaan beekunan amma isin faarsaatii guyyuma tokkoof nu hayyamaa jennee, akkasitti Maskaram 2tti guyyaa tokkoof nu hayyaman. First anniversary ayyaana duraa jechaadha. Achirratti nuti articleaas newsiis waa mara barreessinee, yaa saba Oromoo beekaa, si'achi torban lama lamatti gaazexaan Oromoo baheera, eeggadhaa jennee promise goonee, fuunee kooppii adda addaa bakka hundatti tamsaafne, bakka gabaree dhufe kana hunda. Isin garuu hayyama guyyaa tokkoo qofa qabdan. Hayyama guyyaa tokkoo qabne qabna. Achii fuunee አንደኛ ክፍለ ጦር ክቡር ዘበኛ jedhanitti in kennine, አራተኛ ክፍለ ጦር kennine, air force Bishooftuu geessinee kennine, ባህር haayilii Mitsawaa geessinee kennine, Ogaadeenitti ka jiru ሶስተኛ ክፍለ ጦር kana hunda keessatti facaafnee. Moggaastaniittuu gaa maqaa. Bariisaadha, maqaan Bariisaadha, akkasitti kennineetiniini as deebine. Mee maqaa Bariisaa kana moggaas kanaaf sababa maalti ta'e, maalti bariyee jennaan Bariisa jettaniin? Bariisaan akkaan ani beekutti dukkanti dhumtee kan gartee aduulleen ganaa hin bahin gidduu kana jechaadha. Gidduu kana jecha. So gizee sanatti mootummaan gadheen nuti beeknu, mootummaan Haayila Sillaasee jigee kufe. Abbaan lafummaa saniis badee dhabame. Tarii Oromoodhaaf in bariitii waan jedhu abdii waan qabnuuf, afaan Oromootilleen yeroo duraatiif reediyoolleen Finfinneetti baname, sandurallee Harartti baname, tarii wanni kun karaa gardee karaa qaceelaa seenee jira wanta jedhu abdii waan qabnuuf Bariisaa jenne. Garuu akka booda agarretti wanni hin bariine hin dukkanoofte jechaadha. Waan kana yoo isin jalqabdani, amma akka dhuunfaa jalqabne jechaa jirtanii, gaazexaaleen dhuunfaa kabiisuun keessa ba'an ka afaan biraa hin jirmoo kan kee ka jalqabaate? Matseetiin dhuunfaa baay'eetu jira gizee sanitti. Tsadee jedhanii duraanuu ture bara Haayila Sillaasee, bara Dargii, dhuma Dargii kanatti Qom Nagar Maariyoo jedhanii, Ihaappaa Maariyoo, groupiin kun hundumtuu matseetii ofii baafatee wanta propagate godhu qaba. Hundi isaaniitu matseetiidha beekaa, kitaabbeedha. Gaazexaa miti. Gaazexaan ka mootummaa kan tahin, gaazexaan first private newspaperiin Bariisaadha. Hin jiru kan biraa. Seenaa biyyattii keessatti. Seenaa Itoophiyaa keessatti Bariisaa is not only gartee the first Oromo newspaper, it is the first private newspaper. Egaa amma akka isin jettanitti guyyaa takkitti isinii hayyamamte sanatti carraa godhattaniitu torban lama lamaaniti hin maxxanfamaa jettanii uummata kanaaf waadaa seentan. Dhugaa. Maaltu ta'e sana booda? Wanti san booda ta'e, amma gaa warri maakalaayii na waammate. Ati mootummaa nagaa Itoophiyaa booreessuudhaaf, mootummaa Itoophiyaatii fi uummata Oromoo wal lolchisiisuudhaaf, waan mootummaan hayyama siin kennin hayyama argadhe jettee dubbachuudhaan waan garaagaraa jedhanii fuudhanii ሶስተኛ ፖሊስ ጣቢያ maali maakalaa isaan nageessanii xinnoo na garafanii booda na lakkisan. Garuu ji'a 6f nu cufan, bakka hidda jedhee. Gizee sanatti namtichi itti gaafatamaan Shaalaqaa Asraat Des no Korneel Asraat Dessitaa jedhaniin, የደርግ የማስታወቂያና የህዝብ ግንኙነት ኃላፊ isa sana bakka hoo itti dhaynee nu hayyamaa jennaan badaasii nuun jedhe, nu dide. Haa ta'u malee ji'a 6 boodatti wanti carraan tokko argame. Carraan argame maali? Korneel Asraat Dessitaan kunii fi jarattiin gartee ministeera beeksisaa kuni nama 50 haga ta'an wal qabatanii ilaalcha hojiitiif East Europe kanatti taran. Rashaa, Germany, Maariyoo, East Germany kana waan miidiyaa kana barraa, socialist miidiyaa kana barra jedhanii ka'anii deeman. Gizee sanitti bakka sani gartee akka hojjetu namitti kaawwame, namichi kaawwame nama Oromoo tokko, Shaalaqaa Fissahaa Gadaa jedhaniin. Itti dhaynee Shaalaqaa Fissahaa nuu godhii jennaan, na jeesisuufi jedhe. Korneel Asraatoo dhufu na jeesa. Akkasitti akkam goona gaa jennaan, meegaa namichaan isinii gaafadha jedhee Mangistuutti jennaan Mangistuun farrame. Mangistuu kan Mangistuu Hayilamaariyaam? Mangistuu Hayilamaariyaam farrame. Ka warri hundi dee amma gaa odoo Korneel Asraat hin deebi'in nuti fuunee kooppii sadan afran tokko taataa goone biyya guune. Gaafa dhufu haganuma gidduutti reediyoon Sagalee Misiraachootiis hayyama argatee ba'e. ምነው ጎደሎ ቀን ከአገሬ ወጣሁ እግሬ በተሰበረ jedhee Korneel Asraat gaafa deebi'u cufuu hin dandeenye. Dhaabuu hin dandeenye. Maaliif? Namicha isaa oliitu farramee galche. Akkasitti gaazexaan Bariisaa san booda itti fufee, reediyoon Sagalee Misiraachooleen itti fufe. Gaazexaa Bariisaa homaa godhuu hin dandeenye, booda irratti warasuuf jiraatan malee. Sagalee Misiraachoo immoo isumayyuu isteeshinii warasan. Warasanii fuudhanii afaan Oromoo keessaa baasanii international propagandaadhaaf nu qarqaaraa, this is humna guddaa qaba, I think kilowaatii 100 moo waatii 100,000 qaba. Akkasitti isa san fudhatanii reediyoo Sagalee Misiraachoo san cufanii, bakka isuma reediyoo Addis Ababaa ka afaan Oromoo magaalaa Finfinneerraa dubbatu sanatti sa'atii walakkaa dabalanii akkasitti hambisan. Nu kanallee nun dhiifne, yeroo nu eeggachaa turan. Nuti immoo gaazexaa kana akka gartee waan itti hojjenne, akka foorumitti itti hojjenne. Namni Oromoo amma komitee qabna magaalaa Finfinnee keessatti, namni Oromoo ka naannoo hundarraa jiru. Kutaa adda addattis namni Oromoo kun akka maqaa Bariisatti gurmaa'ee deemu. Dhumarratti deemnee deemnee bara 1977tti agarsiisa aadaa Oromoo kan jedhu Oromoota naannoo hundarraa, kutaa hundarraa, godinan hundarraa waliif finnee Biheraawi Tiyaatir bakka jedhu sanatti agarsiisne. Gizee kanatti jarri kun dubbiif deemaa hunnu amma deemee deemee Oromoo Minilik adda facaase walitti fidanii kun jarri hoo oolee bule waan biraa fidaati warasaa jedhanii taamburii irra dhawanii gaazexaa Bariisaa fudhatan. Mangisti nu jedhanii nu harkaa fudhatan. Mee waan tokko kan si gaafachuu barbaadu, biyyi sun keessatti akka nama gaazexaa dhuunfaa ka jalqaba baasetti, biyyi sun aadaan pireesii yeroo sun ittiin dagaagne, isin ka jalqabaati. Gaaf jalqaba gaazexaa kan baastanii waan akkamii barreessitanii, maal maal dhiyeessi yaadatta waan sun? Beeki, ijoollummaan gaariidha. Mutaatu garaana jiraan siin jedhe. Gizee sanitti du'a kanaas duutiin jirti natti hin fakkaattu, du'alleen sodaadhu, maaliif ganamuu agarta namuu hooga gabbaatu jarri akkanatti xiyyiitiidhaan wal akaa'ee ganamuu reefkarraan tarkaanfattaa deemta. Kanaa jecha wama gatii qabu, wama gartee saba kiyyaaf bu'aa buusu hojjedheetan du'aansa waan jiruuf jecha waan afaan keenya barbaade, waan sammuun keenya yaade hunda barreessina. Amma namni wanta har'a yeroo mootummaa Wayyaanee kanatti dubbatamuu fi barreeffamuu hin dandeenye gizee sanitti barreessaa turre. Namni dubbiin kun dhara jedhu no gaazexaan aan Bariisaa Library of Congress jira, kooppiin isaati achi dhaqee kooppii godhatee dubbisuu danda'a. Wanni keeyyati faatee kaati barreessitu kaati yaadattu, mata dureen akka malee mataa keessa siin banne maali? Anan fakkeenya fi tokkini bilisummaa barbaanna waan jedhu waan arge dubbise. Waa hedduu dubbanna. Walqixxummaan, wal jaalalaa fi tokkummaan walqixxummaa fi wal jaalarratti ijaaramaa jedha. Hoo walqixxummaan hin jiraatin, hoo jaalalli hin jiraatin, tokkummaan hin jiru. Har'allee sanuma jechaadha. Walqixxummaan jiraatee, jaalalli Oromoo jiraatee, tokkummaan san mul'ataa jechaadha, waan akkasiiti. Waan hin oolleef qophaa'u wayya kan jedhus nan yaadadha. Waan hin oolleef qophaa'u wayya jechaan gizee sanatti ትምህርት ministeeriin kunii fi gartee ministeerri seeraa yookiin firdi ministeeriin kuni afaan Oromootiin hojjechuun barbaadan. Waan hin oolleef qophaa'u wayyaa, ima giddittuu jaalattanii jibbitanuu afaan Oromootiin guyyaa tokko manni barnoota afaan Oromootiin barsiisuuf jiraata. Jaalattanii jibbitanuu guyyaa tokko uummanni Oromoo afaan ofiitiin mana seeraa keessatti gartee dubbatamuun oolu. Dubbatamee seera walitti jiisaa. Kanaa jecha maali jenna? Hoommoo inumaa dubbii gabaabsuudhaaf ትምህርት ministeeriidhaaf nuti isin qarqarraa jenneen. Kitaaba ትምህርት ministeer waan tokko, lama, sadi, kiflii sadeen duraa san kan afaan Amaariffaa san fuuneetiniini afaan Oromootti hiiknee every week gizee nuti Bariisaa baafnu chaptera tokko waan isaa dubbisaa fi waa hunda goone, namni Oromoo ka ilmaan fi manatti barsiifachuu barbaadu material illee hin qabu jedhee akka hin yaaddoofne nuti akkasitti barreessinee fi gaazexaa bitatee ilmaan ofii achirraa afaan Oromootiin barsiisuu danda'a ture gizee sanatti. Waan akkasii goone, wanni hojjetame hedduutu jira jechuudha. Mee xalayaa yeroo sana isiniif ergamaa turan keessaatii galgala yeroon taa'ee dubbisu xalayaa tokko, fidalli Gi'izii rakkisaa waan ta'eef barsiisaan harfii yookiin fidala Laatiniin haa barreeffamu. Maal waa'ee fidala afaan Oromoo keenya kan maal yaadaa jirtu? Fidalli ammaa kun duris afaan Oromoo dubbisuuf kan nu rakkisaa ture, ammas kan nu rakkisaa jiru kan jedhu, fidala Gi'iziitiin barreessuun Oromoof hin barbaachisu kan jedhamtu yeroo sana keessatti isinii dhiyaachaa ture. Mee sanarraatii nu hima. Amma dubbiin tuni waa xiqqoo if duuba na deebifti. Gaafaan Bahardaar ture sana matsaafiin ani barreesse, literacy bookiin san, harfii afaan Laatiiniitiin barreesse. Odoon san hin godhin duratti gartee waanan analyze godheetu ture. Qubeen historically gartee kitaaban afaan Oromoo qubee garaagaraatiin barreeffame, qubee Laatiiniitiin barreeffame. Kunummaanuu gosa gosa. Warri Jarman akka Jarmanitti, warri Xaalaanii akka Xaalaanitti, warri Ingiliiz akka Ingiliizitti, warri Faransaay akka Faransaayitti godhaniituma afaan Oromoo kana kataban. Consistentiin turre wannidha rakkoo tokko kan. Kan lammataa immoo qubee Saabiyaatiinis katabamee jira wanti akka Macaafa Qulqulluu kun. Waan kanan tahin immoo qubee Arabaatiin namoonni gartee Oromoo kan amantii Islaamaa hordofan ajam jedhanii qubee Arabaa kanaan barreessanii jiran. Ka boodaa immoo kadhumaa Sheek Bakriin qubee afaan Oromootiin, Bakrii Saphaloo jechaadha, qubee afaan Oromoo baasanii turan. Boodarratti hoo waan kan hunda madaalu kan Arabaa hir'ina qaba. Maaliif jennaan caa, gaa, dhaa, nyaa waan jedhu kana. Amma maal jedhan, qubee Arabaa kana afaan Oromootiif tolchuudhaaf qubeelee barbaachisaa jira. Dhagaa caccabsii cirracha nyaadhuu jedhan. Dhagaa caccabsii cirracha nyaadhuu. Dhaa, gaa, caa, phaa, nyaadhuu. Wanni kun afaan Arabaa keessa hin jiru. Kanaa jecha modify godhuu qabda qubee Arabaa kana. Kun immoo gaa anatti rakkoodha, barbaachisaa miti, wanta ufumaaf hir'uu tahee dhimma ittiin bahu jedhee tan dhiise. Kan afaan Amaaraa nuti vowelii dheeraa shanii fi gabaabaa 5 jechaan 10 qabna. Kanumarraanuu jabaa fi gartee kan jabaatuu fi kan laafatuutu jira. Konsonantiin isaa kana hundan guutu hir'uudha. Isaas hin barbaanne. Kammoo ka qubee kana namoonni achi dura gartee namoonni akka Moreenoo, Hayilee Fidaa, namoonni akka gartee Sheekh Mahamad Rashaad wanti barreessan ni jira. Waan kana so inni kuni barbaachisaadha. Inni kuni fedhii afaan Oromoo san dhibbarraa dhibbatti illee guutuu baatu 95% waan guutuuf jecha isa kanatti hundaa'ee tan barreesse. Gizeen waan inni dhufu Idgata Babratii san waan dhufu warra gartee masarata ትምህርት ክፍል jedhanii warra koomitee wana ka'an isaan maal na jedhan, indee ይሄማ አይሆንም jedhan. Kuni nuti Itoophiyaadhaa fidala qabnaati. Abboo dubbiin dubbii Itoophiyummaatii fi akkanaami dubbiin dubbii afaaniiti jedhan, hin ta'u jedhanii giddiidhaan akka qubee saabaa saniin matsaafaniin 3.5 miliyoon walakkaasiin jedhe san barreeffaman godhan. Gizee bariisaa jalqabnuus dubbiin sanuma ta'e. Haa ta'u immoo gartee uummanni keenya hoo gaazexaa dubbisu afaan kun hir'uu ta'uu isaa waan arganiif jecha wanni akkasii san nu barreessan. Xalayoota afaan kun hir'uudha, qubeen kun hir'uudha, afaan Oromootiif hin tolu, kan laatiniin haa hojjennu jedhaniititi gizee hedduu godhan. Nulleen yeroo tokko tokko waan akka fuula tokko, peejii tokkoo fi lama akkasitti qubee Oromootiin barreessaa turre. I think Argeen jira. Akkasi turre. Boodarratti mootummaan gartee warra rational yookiin reasonable waan ta'e odoo hin ta'in humnaan nuti Itoophiyaadha isin hin jenne, fidela Itoophiyaan qabdiitii hojjedha jedhan. Ishii tole, maal goone jenne, gartee hokkolaa saniini hokkolaa baanee jechaadha haga uummanni Oromoo qabsoo isaatiin if bilisoomsee qubee argatutti. Mee Abdiin, waa'ee qubee kan kaasee, waa'ee afaan fidela saabaa kan kaasee naallee waan gaafii gaafadhu ka afaanii tokko qaba. Duubatti isin deebisa. Yeroo isin man barumsa barattan afaan Amaaraatiin barattan, isin afaan Oromootiin afaan hiikkattanii. Afaan Amaaraa sun barachuun hagam tokko rakkoo ture? Keessattuu qorumsa biyyaalessaatiif afaan Amaaraatiin darbuun yookaan qabxii fixuun dirqam ture yeroo keessan, wanni ati waan sun irra yaadattu maaltu jira? Wanti akkasii nu rakkisee hin jiru. Barnoota biraa hunda A, B hoo finnu, barnoota afaan Amaaraa kana D fiduudha. A, A fi B, C, B fiduudhaaf miti. D moo fiduudhaaf maali qinee waan jedhan maal jedhan kan hunda gartee shamaddadnee maal goone qomatti goone, still walakkaan keenya wanidha. Anilleen D argadhee tan yuunivarsiitii seenee. Amma dhobbaleewwan kiyya kanaan ani beekutu jira, gurbaa tokko A 9 subjectii hundatti fidee afaan Amaaraatti F fide. Yuunivarsiitii galchuu didanii gurbaan san miilaan achii deemee biyya alaa kana dhufee amma medical doctor ta'ee. Akkami jennaan, abboo rabbi nafxanyaa san haa jiraachisu jedhe. Maaliif jennaan, odoo isaan jiraachuu baatanii achumaa hin accountingii faa baree amma birrii 500n dalagaa as dhufee doktora tahee 250,000 argatama. Yeroo sanatti maamiloottan keessan xalayaa isinii barreessanii akkasumas immoo gaazexaa bariisaa kana dubbisan eessa eessa faarraa isinii ergu xalayaa? Bakka hundarraa nu ergan. Magaalarraahis, baadiyyarraahis, qotee bulaa godinan hunda, Harargee baharraa kaasii haga Dambidooloo fi wasana Suudaanitti, Wallagga dhihaatti, Wallorraa kaasii haga Booranatti, bakkuma Jimmaa, Illi Abbaa Booraa, Shawa, Arsii, Baalee, Gujii, Booranaa, bakkummaan isaan namni ittiin nuun ergan jiru. Namni Oromoo ilma kiyya, horii kiyya, afaan kiyya, gaazexaa kiyya jedhee Akkuma amma OMN kana jechaadha. Akkanatti itti dirmateetiniini horii isaatiin nuti beeka damoozaa isin nyaannu waanuma horii biyyaatiin wanni itti maxxanfamu sana horii namarraa sassaabnuuni. Wanni gurguramu nuti gurguramuu dhiisuu irraan kaawwanne wanni nu barbaannu akka namni dubbisuu fi tamsaasuma qofa. Gurguramee dhufnaanis gaarii, gurguramuu baannaanis homaa miti. Horii namarraa guurra deemnee abboo abdii keenya birrii 5 naa kenne, kadiiroo keenya mee birrii 10 naa kenne jennee namarra deemnee fuffunaannee horii saniin kana maxxansaa turre. It was not business. Nuti bu'aa argachuu fi miti, namuma barsiisuu fi afaan kana guddisuu fi namni Oromoo hojjete. Ani amma gizee tokko tokko hoggaa abbaa bariisaa naan jedhan gartee dhugaadha. Akka waan niiti jedhe akka qara hoo wanni tokko eeboo yookiin mishiraaxa fuutee hoo darbitu dhaqee hoo waraanu qara saniitu dura dhaqe. Wanni mul'ataa qara sani. Hoo xiyyitillee dhooftu xiyyitii sani. Xiyyitii sani immoo keessa gubbaa qalahaatu jira. Keessa keemikaalaatu jira. Isaan achitti immoo namicha qawwee keessa kaayatee ka ijaan akka gaariin laallatee qaataa san hirkisee dha'uu jira. Kun hundumtuun dhagahamu xiyyitii takkittiitu argama jechaadha. Ani akkasitti argamee abbaa bariisaa naan haa jedhan malee wannan hojjedhe marru seenaafis haa ta'u Oromoo waliinan hojjedhe odoo Oromoo jiraachuu baate wannan hojjedhu hin jiru. Beenziinni kiyya humniti kiyya hundi saba Oromooti. Odoo isaan haga akka maraatatti ka'ee odoo iyyee odoo isaan deeggaruu baatanii bakkaan dhaquun qabu. Kanaa jecha dhugumatti hojiin bariisaa kuni hojii saba Oromoo ilmaan Oromoo hundumtu wajji hojjetan akkuma OMN kana jecha. Bar 1977 Oromoo kaabaa kibba bahaa lixa walti fiddanii wal agarsiiftanii jennaan Oromoo Minilik addaan facaasu walti fiddan jedhee gaazexaa keessanii dargiin dhaale sillee wajjin dhaale. Eegi dargiin isin dhaaleen duubatti yoo suni waan akkamii barreessaa turtanii gaaffiin Oromoo akkamiidhaan kahaa ture yeroo sanitti? Bara 77tti gaa nuti oduma akkana jennu beekaa gaazexaan kun gaazexaa Oromooti. Horii Oromootiin maxxanfama. Nu tamsaasaa jennee iinaa jedhaniin Itoophiyaa no iida Itoophiyaa Distribution Agency kan jedhamu. Abboo nu maxxansaa saantimoo hiisni kaffala jennaa nu didan. Distributionii mootummaa distributionii Addis Zaman Herald Maariyoo kun deemu nu didan. Kana fuunee nuti distributionii sistema kanuma mataa keenya uummanne jechaadha. Waan gizee akkana goonuu namni keenya wal baree maal jedhe boodarratti horiidhaas argachuudhaaf aadaa keenya illee gartee agarsiisuudhaaf uummata Oromoo ka'u wal irraanfatee wal dagatee ani Shawaa Maariyyoo ani Arsii Maariyyoo ani Harar Maariyyoo kan jedhu kana mara walitti qabnee gartee waan tokko irratti dinqa tokko irratti waliif finna jenneetiniini waan kana baafne. Ne Oromoo National Cultural Show jenneetiniini 77tti walitti qabne. Godina hundarraa walitti qabne dhufne. Gizee kana ahaa jedhan jarri. Daan jarri rafaan jirtu Oromoon sirba fakkeessitee kan Minilik adda facaasee walitti qabamtee ti wanni isaa walitti fidaa gaazexaa tanaa dhabamsiisaa jedhanii awaa jedhanii nu fudhatan. Nu fudhatanii waan godhan aanallee achitti waan azzagaa jedhanii waan godhan ani lakkiin hojjedhullee jennaan gaa haga nama argannu nama tireenuu godhinaan jedhanii akkasitti ji'a sadiyeen ji'a sadiirraa haga ji'a 6 ergaan ture booda ijoollee Oromoo akka gaariitti akka gartee gaazexaa isaan barreessuu danda'anitti tireen godhee tanan achi bira ka'ee gaara seene jechaadha. Gizee sanatti immoo wanni nuti barreessinu stiil gartee waama nuti barbaanne gizee mara dhufanii nuti caaquu wanni guddaan tokko maali gizee sanatti wanni nu qarqaare qubeen Amaaraa kun rakkisaadha dubbisutti. Kanaa jecha warri silaa nu tooyatu warri nafxanyaa kun ifumaafuu dubbisanii isaaniif hin galu. Erga namni Oromoo dubbisee akkana jedhee magaalaan haasofte booda warri daniiniiti kun እንደዚህ እኮ ተብሏል እጓ jedhanii dhufanii akkana jettanii miti inte akkana jenne saansora gootanii kun shaabbaa keessanii mi jenna akkasitti waan nuti we did not compromise on that. We did not compromise sababa sanitti ijoollee bariisaa keessa hojjetan nama qabanii ajjeesanillee jira. Mee maamiloottan keessan yeroo yaada isiniif laatanii yeroon dubbisu baay'ee yaada ulfaataa ciccimoo isiniif ergu. Inni kun isiniin ammam gaaffii isinitti ta'a yeroo gara manaatti galtan? Wanni gartee uummanni gaafatu waan jajjabaa, dhugaa rabbi waan jajjabaa. Maaliifi miidhama nama keenya irra jiru, rakkoo uummanni keenya keessa jiru, cunqurfama nama keenya irra jiru, aadaa keenya irra jiru, afaan keenya irra jiru kan nuti beeknu kana dabalanii nu yaadachiisan. Nuti waggaa namni akkasitti deebisee nu barreesse guddaa gammanna. Maaliifi hojiin nuti hojjechaa jirru bu'aa buusaa jirti. Odoo arra jarri waliin nu qabee lafarraa nu dhabamsiisee, yaanni Oromummaa, yaanni qabsaa'ummaa ummata keessa seeneeti jira. Ummanni kun bakka keenya amma nuti hin baafnu. Maaliifi ka baafnu namni Oromoo kan beekne haa beeku. Warri mootummaatilleen namni Oromoo beekee gaaffii kana gaafachaa jiraachuu isaa haa beekanii, barbaadanii sammuu qabaatanii biyya tana nagaan jiraachisuu barbaadanii gaaffii ummataa guutuu qaban waan jennee amanuuf jecha waan ummanni godhu san hin baafna. Garuu nutti dhagama humna dhabuu keenya, waan ummanni nu gaafatu kana aangoo qabaannee gochuu dhabuun keenya. Afaan Oromootiin haa barsiifamu hoo jennu, dhaqnee ministeera ministeera barnootaatiin si achi afaan Oromootiin barsiisi jennee ajajuu humna hin qabu. Regional autonomyn Oromoo Oromiyaan haa uumamtu hoo namni jedhee barreessu, dargiidhaan kiflaagarii fi xaqilaa gizaatii dhiisaatiiti Oromiyaa bakka takka deebisaatii Oromoo autonomous regionii jaaraa jechuu humna hin qabu. Kanaa jecha waan namni jedhu uduma nuuf galu garaan nu gubachaa, jarri kunis nu waliin qabsaawaa jira, isaanis haa qabsaa'an, nutis haa qabsoofnu jenneetuma itti fufaa turre. Itti hedduun itti dhagahamaa ture, dhugaa rabbi. Haala yeroo sanaa keessatti egaa bariisaan sun uummata biraan ga'uun hogdammaqeensa uummata Oromoo irratti akkasumas immoo guddina afaan Oromootiif ammam gumaacheera jettanii yaaddu? Waan guddaa gumaachee nama Oromoo barsiisuu irratti. Maali, namni Oromoo hammi tokko durumaanuu beeka. Waluma yaadachiisu malee keessa jira bara, namni keessa jira. Cunqurfama san, gabrummaa san keessatti dhalatee, keessatti guddatee keessa jira. Kanaa jecha wama jiru sani gartee akka daawwitii namni fuula namni hoo fidee daawwitii si dura qabaate, mastawaatii jechaadha, hoo si dura qabee ifuma agarta. Nuti akka mastawaatii san nama Oromootii taanee wama jiraa wama deemaa kana nama dura qaqqabna malee onnee fi qalbii nama keenyaa keessa akka gaariitti ture jechaadha wanni isan. Afaan keenya miidhamuu dirratti baafnee dubbanna. Aadaan keenya miidhamuu dirratti baafnee dubbanna. Seenaa odoo qabnu akka ummata seenaa hin qabne, akka ummata gartee samii kanarraa bu'ee fuudhanii dhugaa nu arrabsan nutti dhaga'ama, nutti dhaga'ama. Biyya odoo qabnu akka nama biyya hin qabnetti lafarraa nu buqqisanii, gabra nu godhatanii, horii nu dhoogganii, namni alaa dhufe galtuun hundi biyya keenya irratti fooqii ijaarratee, biizinasa banatee, jiruu gaarii, jiruu mi'aafaa oggaa jiraatu, namni keenya immoo hiyyoomee baranda irratti, karaa irratti, daandii irratti kufee hoo du'u oggaa garuu nutti dhagama, nutti dhagama. Garuu maal haa goonuu hoo jennu, amma gaa dubbiin lammataa sani maal haa goonuu, haa qabsoofruudha. Garasitti gartee wal dammaqsaa turre jechaadha. Wanti jiraa wal dammaqsuu, wanti jiraa if dura deemu kan jedhu sani. Kanaa jecha karaa sanitti bariisaan waa hedduu hojjetee, inumaa namni gariin waan paamfileetii OLF-tiin nuun jechaa turan. Biyya sanatti. Wanna nuti barreessinu irraa ka'anii. Obbo Mahadii Hamid Muudee, mee amma waan gaazexaa haasofne sunirraa gara miidiyaa yookaan elektirooniksii waa'ee reediyoo deemna. Mee guddinni miidiyaa afaan Oromoo akkamiin jalqabee, hardhaan yoo wal bira ilaalu maal fakkaata? Kan yeroo suniitiif ka hardhaa? Kuni akka gartee faranjiin jettutti tarkaanfii guddaadha. Tarkaanfii guddaa. Bara 50 dura, bara 50 dura barri barri bara dukkanaati. Bara 50, 55 dura wanni reediyoo afaan Oromoo jedhamu tokkitti hin jiru. Tangan duraa gaafa Keeniyaa fi Soomaaliyaan bilisa bahan, Keeniyaa irraa qoqqoo keenya Elboruutii kan jedhu waan xiqqoo dubbatamaa ture, sanuu signalli isaa laafaadhaa hin dhaga'amu. Kan sirri kan xiqqoo dhaga'amu kan Soomaaliyaa kana ture. I think Soomaaliyaan erga bilisa baate. Hoo jalqaban daqiiqaa shanii jalqaban, ani yaadadha, ijoolleedha. Qophiin afaan Somaalii sun ka raadiyoo Moqdishoo. Raadiyoo Moqdishoo san daqiiqaa shaniin afaan Amaaraatiin piroogiraamii dubbatanii titiniini daqiiqaa shanan booda Daqiiqaa duraan akkuma daqiiqaa 3, 4, 5 wama akkanaati waan akka nimsii yookiin wama akkanaa waa xiqqoo dubbataniituma deeman. Uduma jedhu daqiiqaan 5 san 10 taate. 10 san uduma deemtuutiniini daqiiqaa 15 taatee gizee dheeraadhaaf turte. Dhumarratti daqiiqaa 30 taate. Erga reediyoon Moqdishoo banamee bara 10 caalaa oofeen boodatti Haayile Sillaaseen propagaandaa Soomaaleen ittiin as gartee garreeftuu fi buuftu dadhabeetiniini reediyoo afaan Oromootoniin bana jedhee magaalaa Harar keessatti reediyoo bane. Reediyoo magaalaa Harar keessatti baname kuni humniti isaa waatii 100,000 jecha kiilowaatii 100 jecha. Barri kun yoomidha? Kuni 72tti. Bara 1972. Bara 1972tti akka lakkoofsa faranjiitti jechaadha wanni ani haasa'u hundi yookiin akka lakkoofsa addunyaati jechaadha kaan irraanfadhe. Akkas ture 72tti hoo godhan humna isaa gad xiqqeessanii akkuma Harargee fi gammoojjii Baalee kana qaqqabu malee akka gartee karaa Shawaatii fi Wallaggaa illee Abbaa Boraa Jimmaa akka achi hin deemne godhamee waggaa 2 ture. Bara 74 irratti gisee Haayile Sillaaseen kufee dargiin gartee mootummaa fudhatu dubbiin kaate maaliif reediyoon afaan Oromootti hin banamne kan jedhu ammaas I think akkaan dhageetti instrumental namni ta'ee namichuma Korneel gartee Takkaa Tulluu kun inni kun Gullallee beeke gosaan warra Finfinneeti warra haadha warra handhuura Finfinneeti warra cunqurfamaa sani. Korneel Takkaan waan tokko irraan tuqin Itoophiyaa irraan tuqin hoo Itoophiyaa irraa tuqxe si jeessa. Itoophiyaa jennaan si jeessa. Itoophiyaadhaan nu dhufin. Itoophiyaan teenya gaariidha jechaatuma Itoophiyaa faarsaa barnulleen Oromoon Itoophiyaa silaa mirga akkanaa qabaanne hoo jette si waliin dhaabata. So nuti Korneel Takkaa saayikoolojii isaa barre Itoophiyaa irraan tuqin Itoophiyaa jennaan atuu guyyuma san si qalee si bulcha. Akkasitti reediyoo afaan Oromoo san akka banamu godhee hatattama waan tureef jecha namallee gartee qaxaruudhaaf hin dhaqqabne kumaa ida'eetii fi Tamasgan Gammadaa kumaa ida'ee fi Tamasgan Gammadaatiif akkasumallee Kifilee Jootee reediyoo Harar achi waggaa 2 hojjechaa turan. Kifilee Jootee kun raadiyoo sagalee Oromoos. Isaan kan achii fuudhaniititi reediyoo kana banan jechaadha. Kuni 74tti. So akkasitti egaa elektiroonik miidiyaan kun deeme. Isaan takka turraan akka reefu isinii hime sanatti 75tti dhuma 75 dhuma 75tti waanneen gartee qarqaarsa warra sagalee Misiraachoo Qees Guddinaa Tumsaan fa'aan qabsoo guddaa godhanii gaafa Korneel Asraat እግሬ ይሰበር ምን እግሬ በተቆመጠ ጎዶሎ አገር ወጣ gaafa jedhe san reediyoon sagalee Misiraachoo san akkas ijaarame jecha. So reediyoo sagalee Misiraachoo, reediyoo Finfinnee ka afaan Oromoo, reediyoo Harar ka afaan Oromoo, reediyoo Moqadishoo hagana ture. Raadiyoo keenya illee. Reediyoon keenya illee egaa influensii guddaan qabu gama gartee handhuura Oromiyaa kanatti maalii fi signaal isaa. Hedduun dhaga'ama. Hedduun dhaga'ama. Mee Ayyuub Abubakar reediyoo Moqadishoo irraa yaadattu? Ayyuub Abubakar magaalaa tokko keessa dhalanne irra warra Cirooti. Soddummallee qabna. Obboleettii tiyya guddoo fi obboleessi isaa guddaan wal fuudhanii gurbaan ani eessuma ta'uuf inni abbeeraadha. Ayyuub Abubakar ilma gartee Bakar Mummaa Dheeraati. Warra Cirooti achi barataa ture narra guddaadha gaafa nuti gartee ganda keessa fiinnu inni iskuula barachuu ture. Achi inni biyya Somaalee san dhaqee reediyoo san baratee nama sabboonaa cimaadha nama gaariidha. Gaa propagaanduma inni achi dubbatu san Haayile Sillaaseen fudhachuu dadhabee nama itti bitee Moqadishootti ajjeesan. Nam biraa immoo ka miidiyaa Oromoo kan walidhame keessattuu waan artii Oromoo sirba afaan Oromoo guddisuun beekame Abdiin Ayyuu Abubakar kaase anilleen Abubakar Muusaa waa'ee si gaafachuu barbaade irra beektina fakkaatamee waan isa xiqqoo nutti hime. Abubakar Muusaa qabsaa'aa Oromoo dhugaati. Dhaloonni isaa naannoo Oborraa kana barnoota zamanaa kan nuti barane kanallee nama baratee miti. Ilma hiyyeessaati katamaa dhufee magaalaa Dirree Dhawaa kanatti galee Achi waan akka gartee uummata jimaa gurguru kanaatu jira, achi keessa hojjechaa ture. Garuu gurbaan kun barnoota zamanaan qabaate malee barnoota afaan Arabaatii fi Islaamaa kan akka gaariitti waan beekuuf jecha naturally gifted. Afaan Oromoo namni akka isaa dubbatuu fi beeku ni intakkata. Walaloo afaan Arabaatiin afaan Oromootiin barreessee hojjette, walaloo afaan Arabaa akkuma Arab gartee gaarii godha. Waan tokko agarsiiftee, "Mee waan kanarraa walaloo naa barreessi" hojjettee biraa deemtee, daqiiqaa 5 boodatti dhufte, waan san koopii godhee walaloo tolchee si kenna. Nama akkasiiti. Nama waan akka tiyaatirii agarsiisa kanaas waan godhee, so dhaloota Afran Qalloo, waan baandii Afran Qalloo sana odoo inni jiraachuudhaa baate hin dhalatu. Gartee Afran Qalloon baandiin magaalaa Diree Dhawaa keessatti banamee waggaa 50, amma waggaa 52 ta'e san, backboneiin yookiin gartee lafeen duudaa Abubakar Muusaati. Nama gaarii dhabne, nama gaarii dhabne. Dooktor Gammachuu yeroo tokko seenaa isaa yeroo haasa'u dhagahee ture. Namuma hin baratin, barumsa ammayyaa hin arganne kanatti qubee afaan Oromoo barsiisaa ture. Fakkeenyaa fi A jedhee, B jedhee, C jedhee waan adda addaatiin barsiisaa san keessaa A fakkeenyaa fi amaayyaa amuumaa ajjeesa abbaan addeessaa aduudha addooyyatti oduu odeessaa fakka jedhu. Akkamiin akkam barate waan akkasii haasa'uu danda'e yoo barumsa ammayyaa kan hin qaban qubee akkamiin barsiisuu danda'e? Naturally gifted. Abubakar Muusaa gartee kennaa uumaa qaba. Mana barnoota, of course, barnoota hin baranne jechuu hin dandeenyu. Akkan jedhetti barnoota afaan Islaamaa san, afaan Arabaa kan hedduu barate, is very wanidha. Nama ammaas waa dubbisu, nama wahillee gartee afaan Arabaa kan waan beekuuf jecha BBC maal maal kan hunda dhaggeeffate, very gartee well versed current nama cima akkasiiti. Haa ta'u malee sabboonummaa waan qabuuf jecha waan Oromoo kana ofumaa if barsiisee namallee barsiise. Duutii isaa akkamiin dunni? Duuti isaa ammatti inni gartee dandeettii isaatii fi beekumsuma isaatii fi wanni kanaaf reediyoo Harar keessatti qaxaramee reediyoo Harar keessa hojjeta. Bara 77 gizee, 76, 77 na fakkaata, gizee gartee lolli Soomaalee dhufe sani, warri nafxanyaa kun beekaatuma achirra taa'ee nama hedduu ajiteetu godha jedhanii, gizee inni hojiirraa bahu galgala sa'aatii 7:30 akka lakkoofsa Oromootiif addunyaa yookiin akka lakkoofsa Habashatti galgalarraa sa'aa 1:30tti gizee inni bahu xiyyiitiidhaan dhawanii lafa lafatti gombisan. Poolisa mangistiitu, wattaadara mangistiitu ajjeese. Mee egaa waa'ima raadiyoo irraatii haasa'aatti jirra. Akka haasa'amutti otoo raadiyoon Moqaadishoo kan Hararis kan Finfinnee kunis osoo hin dhufiniin dura Xaaliyaaniin bara dhuftee biyya qabatte Jimmaa irratti raadiyoo tokko dhaabdee turteedhame haasa'ama. Mee sanarraa quba qabdu? Ani dubbii san dhagee immoo evidence gartee waanan akkanatti waan katabame waanan ija kiyyaan arge hin jiru. Namootni gaafa nuti reediyoo bannu jechaadha, waan waggaa 40 almost gizee sana, namni maal jedha, reediyoollee bananii dubbisaa turanii, reediyuma sanuyyuu bakka amma paarkiin amma Abiyoota Addabaabaayii jedhanii amma TV fa'a achi kaa'anii, gizee sanatti TV mihi loud speakerii kana kaa'anii sanitti waan godhanii akkasitti announce godhaa turanidha. Namni mana raadiyoo waan hin qabnee fi bakka addabaabaayii sanii bahee raadiyoo dhaggeeffata jechuudha. Reediyoon qabanii sanuma hidhanii fi loud speakerii kun namni dhaqee achi taa'ee dhaggeeffataa kana dhageera. Dhibbaa dhibbatti immoo gartee dokumentii isaa kanan dubbisan qabu. Mahadii, obbo Mahadii Hamuud Muudee, amma waa'ee miidiyaatii fi barreeffama yookaan gaazexaa irraa gara kitaaba barreessuutti deemna. Kitaaba hedduullee barreessitee jirta. Akkasumas kuusaa galmee jechoota ka afaan Oromoo English Dictionary jedhu kan maqaa keetiin moggaafamellee barreessitee jirta. Kitaaba kam barreessitee? Dictionary sun akka barreessite ammoo maaltu haamila siif ta'e? Mahadii, obbo Mahadii Hamuud Muudee, amma waa'ee miidiyaatii fi barreeffama yookaan gaazexaa irraa gara kitaaba barreessuutti deemna. Kitaaba hedduullee barreessitee jirta. Akkasumas kuusaa galmee jechoota ka afaan Oromoo English Dictionary jedhu kan maqaa keetiin moggaafamellee barreessitee jirta. Kitaaba kam barreessitee? Dictionary sun akka barreessite ammoo maaltu haamila siif ta'e? Haamilee boruu ganama beeki, ani jiruu kiyya keessatti dhugaan akkanatti deemee waan takka argu madaalli kiyya Oromoo waliin madaala. Hoon nama bareedaa uffatee deemu argu odoo namni kun Oromoo naa tahee jedha. Hoo sooressa argu odoo sooressi kun Oromoo naa tahee arga. Hoo nama gartee waa hundi waan gaggaarii dhugaan argee nama kiyyaaniin hawwa maaliifi nama kiyya waan gadhee hedduudhaan duruun argee jira jibbeessan. Hiyyeessa hon argu Oromo, rakkataa hon argu Oromo, cunqurfamaa hon argu Oromo. Mee jijjiiramumaaf nama waan akkasiisan. Kanaa jecha gizee namni gartee dikshiinarii qabu Oromoo hin qabne. Amma anumaa taa'u jiru ijoolleen Oromootu dhuftee bar dikshiinarii afaan Amaaraatiin baradhaa nuun jedhanii. Ijoolleen gartee refiijuma taatee afaan Amaaraa sanuu isin maariyoodha lakki nuti afaan keenya kanaa mi afaan keenya Oromoo. In soban kun Itoophiyaarraa dhufanii afaan Itoophiyaa afaan Amaaraati dikshiinariin kanaati kanaa yuus godhaa jedhanii. Kana ijoolleen dhuftee natti himti. Duraanis gartee waanan hojii kanatti waan dikshiinarii kana hojjechaa jiruuf kuni daranuu na cimse. Dafee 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 tanan bakka halkanii guyyaa hojjedhee sagalee san waan isaan baase gizeen san baasu ijoolleen teenya hoo dhayxee amma bakka language centerii kanatti dikshiinarii qabdu hoo jedhan Soomaaleen kan ofii ol baafti. Amaarri kan ofii ol baasa, Arabnilleen kan ofii ol baasa, Oromoon immoo hin jiru. Taraa duraatiif akkasitti qabanii hundoo nutis hin qabna jedhan. Kuni namaa wal qixxaanneedha. At least dikshiinarii qabaachuudhaan wal qixxaanne waan jedhu san waan na keessa uumeef jecha hedduun itti gammade dhugaa rabbi. Mee ani ofii kootii kitaaba tokko barreesseen ture. Kitaaba sana kitaabiin barreesse sun asoosamadha. Wayitan kitaaba afaan Oromoo asoosama sana barreessu anaaf akka kuusaa jechoota afaan Oromootti kanan baay'inaan itti dhimma bahee kan keessanii fi kan Dr. Xilahuun Gamtaati. Yeroon kitaaba keessan dubbisu akkaataa isin afaan Oromoo jechoota Oromoo kan bahaa fi lixaa kana wal keessa waa teensitanii barreessitan waan addaati. Isin ammoo bahatti dhalattan mee akkaataa kamiin afaan Oromoo kan godinaalee hundaa sana wal keessa fiddanii barreessuudhaaf dandeettan? Anilleen kana waliin gaaffii biraa qaba. Isin ogummaan keessanii saayinsiidha, barsiisaa fiiziksiiti. Afaan Oromootiin waa barreessitan, afaan Oromootiin Ingiliishitti hiiktan, gaazexaa barreessitan, seenaa miidiyaa beektan. Leenjii afaanii maal qabdan? Waa'ee barumsa afaanii irraa maal barattan? Waan hin baradhe hin qabu waan hin if barsiise malee. Hoo gartee kun sagalee kanaas barreessu leksikoogiraafii waan jedhu kana ofumaa gartee qoradhee ofumaa if barsiise. Ofumaa if barsiise. Waan gaazexeessummaa kanas akkasuma. Bar dubbiin akkasii. Ani gartee wanni gartee ogummaa waan kanaa hin qabu hoo jenne eenyutu nu hojjetaadha. Nuti Oromoon beeka yeroon ani bariisaa barsiisanitti nama hedduutu jira warri namtichi editor of Herald, Herald Ethiopian Herald chief of editor in chief in Oromoo ture. Wanni keessa የዛሬይቱ maal jedhanii የዛሬቱ ኢትዮጵያ የዛሬ ኢትዮጵያ I think the chief editor at one time san dura gaafa nan barataati kabbada anniisaa maal jedhan nama Oromoo ture. Addis zamanuma kana keessa iyyuu namni Oromootis guutuutu ture. Jarri kun warri tireeningii qabu, warri piroofeeshinii qabu, warri digirii joornaalizimii qabu dhaqanii afaan Amaaraatii fi afaan Ingilizii hojjetan. Abboo Oromoo abbaan qabu Oromoo damooza namaan kennu gaa namni yookiin jedheetuma tuffatee irraa dhaabate ani damoozan barbaadu erga wallaalaan dhabame erga beekaan dhabame ani wallaalaa ana wallaalaa kanaatu hojjeta lakkii mahdii ati wallaalaa balleessite jedhee namni onnee qabaatee natti as dhufu jiraannaan abboo hunnoo barcumni kanaatii fudhadhu ani bakka gallakkisee nan deema. Kanaa jecha hoon dikshineerii barreessuus akkasuma hoon gaazexaa barreessuus akkasi ani anaatu joornaalistiidha anaatu gaazexeenyaadha na duraa hiqi odoo naan jedhanii abboo hoo bariisaas fudhadhu kan birallee itti dabaladhu jedheetan irraa siqa dikshinii akkasi. Amma gaa ogummaa hin qabu jedhee hojii Oromoo hin dhiisu. Hojii Oromooti tun itti gaafatama seenaati. Dirqama keenya. Hoo nuti godhuudhaa baanne eenyutu nuu godha? Mangistii nuu godha moo eenyu nuu godha? Hin jiru. Kanaa jecha nummaan gartee itti rakkannee maal jennee godhuun nurra jira jechaadha. Kanaafan ani odumaan gartee beekumsi kiyya fiiziksii tahee jiru Saayinsii fi hisaaba odoo tahee jiru, field kiyyaa ala waan afaaniitii fi waan journalism keessa seenee wanan hojjedheef, hoon ani hin hojjetin eenyutu hojjetaa? Hoon hundinuu asuma teenyee kan eegnu ta'e, journalistiin, lexicographerri san kan warri afaan beeku hojjechuudhaa baate, isaan hin hojjenneetiin hojjennu jenneen teenyuu itti seennee borcinee, badaa ta'us laaqamaa ta'us sirrii miti jedhanii warri beeku san dhufee kan hojjetu yoo taate, hojii gaariitu hojjenne jechaadha. Isaanuma sanuu akka onnatanii akka itti dhimma goonee finne jechaadha. Kunuu matummaan isaatu waan hojii gaarii natti fakkaata. Kanaaf kanaa jecha waan Oromoo waa hedduu ani waanan beeku hin jiru. Seenallee hin beeku. Afaanillee hagas takka nama nama namni afaan Oromoo narra beeku kumaatamaatu lafa jira. Warri journalistiin Oromoo akka trained taate digirii qabdu kumaatamaatu lafa jira. Hoommoo isaan hojjechuudha baatan, ani wallaalaan kun itti dabreetiin hojjedha. Hojii kiyya. Ani Oromo, Oromummaa itti gaafatama, Oromummaa itti gaafatama, dhaloota itti gaafatama seenaati. Gaafii Abdiin dura kaase sani, isin nama Akkamiin naannoo waalteessitan? baha Oromooti, akkamiidhaan naannoo adda addaa irraa afaan Oromoo waliif fiddanii? Kuni maa Kajeelsan. Kuni jiruu kiyya beeki. Ani Hararitti haa dhaladhu malee, ijoollummaarraan biyya keenya namni Oromoo kan naannoo adda addaatirraa dhufe jira. Bara Axee Minilik irraa fi Haayile Sillaasee maal maaliidhaan namni keenya kan Shawaa baay'ee lafarraa buqqisanii, lafa isaa saamanii, biyya isaarraa ari'anii, ka dhufee Harargee qubatee kan ollaa keenya hedduutu jira. Kan waliin soddoomne, kan dubra keenya illee itti kennine jira. Ummata kanarraa naan bara achirraa barachaa tan dhufe. Hoon immoo yuunivarsiitii Finfinnee dhufee achi seenu, for the first time ani dur gartee namni Oromoo warra Salaalee, Shawaa, Arsii akkanumatti Jimma malee, warra gartee fagoo fagoo akka Wallaggaa kanallee beekaan turre, Ilibaabur beekaan turre. Hoon Finfinnee dhufummoo isaan arge, hiriyoota kiyya wajji baran. Udumaan jennuu, abboo jarri kun afaanuma keenya dubbataa mi jedhee caqasaa, waa xiqqoo xiqqoo gartee loqoda kana bare, so jechallee walirraa bare. So waggaa 10 moo akkanaan gartee Finfinnee san jiraadhe natti fakkaata odoon biyyaan deemin. Waggaa 10 san keessatti zamaana bariisaatis haa ta'u, zamaana ani barataa ta'es haa ta'u, bakka lafa hojiittis haa ta'u, nama Oromoo kan naannoo adda addaatirraa dhufe waliin haasa'uudhaan, hiriyoomuudhaan, obbolummaadhaan waa hedduu waan walirraa gartee fudhanneef jecha, gizeen dictionary kana katabu sana hunda yaadadhaa hammaan danda'u godhee, san boodallee namoota hiriyoota kiyyaatiin mee wanti akkanaa akkamii, mee waan kana laalaa jedhee nama laalchisiisee, akkasattaan gartee akka standardize ta'u san godhe. Mee walumaa galatti isin kitaaba hagam barreessitanii, hagam gulaaltani? Waliigala toora 10ti. Namni tokkuma qofa beeka. Tokkuma qofa beeka. An sadiin qabadhee dhufe. Ati okay. Amma waan barnoota kitaaba afur katabne. Waan gartee readers 1, 2, 3 kan jedhuu fi pictorial, qubee gartee fakkaannoon qubee jedhu. So afurii kuni, ati amma asii sadii qabda, meeqa ta'e, torbaami? Dictionary saddeeti. Kabiraalee lama jira. Wanta akkasiiti, waliigala 10. Mee kitaabota kana hunduma afaan Oromoo irratti barreessitanii, kabraa kitaabni wantan yeroon dubbisu na ajaa'ibe keessaati afaan Oromoo ammayyeessuudhaaf baay'ee carraaquu keessa deemtanii, qajeelfamaa fi katabbii sooftiweerii Oromoo, Users Guide and Manual ka jedhu kana barreessitanii jirtan. Mee waa'ee kitaaba kanarraati haga tokko nuu hima. Waa'ee sooftiweerii sanii. Okay, beeki, hunda jiru wanni gartee ana leading principles mutaa garaana jira jedhe abbaan kiyya: ilma kiyya, namaa gadi hin jirtu, namaa wal qixaa, hommoo lakkii wal qixaame kan jedhan taate, nu Oromootu hunda caalaadha. Kanaa jecha waan namni argate mara argachuun irra jira. Hoo biyyana dhufnu sooftiweerii afaan Ingiliziitiin agarre. Hoo sooftiweerii kana agarru, word processorii kana nuti isa afaan Oromootiin maa hin goone jedhee tanan bara 1996 jecha 1996 amma almost waggaa 16 ol. 16 olii itti yaannee ani programmingii kanallee hedduu fiiziksiin barsiisa malee programming kanallee hedduu beeku ijoollee Oromoo injineeroota software engineer barbaadee tanan ijoollee horii argannaa jette lakkii horiin argattanii arraba argattanii jedhe. Maqaa argattanii. Lakki maqaa lama arraba argattan. Maaliif namni gara hin balleessan jedha hin balleessan hin tolchanii humaa miti maqaan argattanii akkana. Namni hojjetu yeroo hundumaa maqaa qaba. Maqaa qaba. Maqaa qaba galatoomii jecha mannaa waan ati tolchite dubbachuu dhiisanii waan ati balleessiteetitu guddatee mul'ata. Ijoollee waan eega horiin qabaatiin erga maqaan keenya kan hubatu taate maaf hojjanna hojjedhaa Oromoof hojjettanii jedhe. Ijoolleen kun teetteetiniin sooftuweerii kana koodii isaa katabte piroogiraama kana katabte. Afaan immoo anaa fi hiriyoota kiyya namoota biraa beekaa. Waanan hojjedhe hunda adda kiyyan hojjenne Oromoo waliin hojjedhe always maqaa namaa dhowwuu baatullee namaatu na duuba jira beeka. Uummata dhobbaleewwan kiyya kana kaafadhee tanan afaan kana goone akkasitti word processorii Oromoo kana isaan piroogiraamii isaa kataban ani immoo maanuwaala isaa akkamitti dhimma itti baatanii sooftiweerii kana maanuwaala isaati jechaadha. Namni kana baratee word processor Oromootiin akkaataa wordii kana hojjetan qopheessine haa ta'u malee tarii kun egaa 96 verjiina duraa 98tti baafne I think verjiina boodaa 99 moo akkanatti moo 2000tti baafne yaadadhu baafneetiniini kitaaba kanallee baafnee biyyatti ergine mootummaan naannoo Oromiyaatti haa hojjetu jennee amma nama namni ani as dhufee gizee sanatti miseensa caffee Oromiyaa kan ture namni tokko akkanaa himetti namicha guddaa bira dhaqanii hunnoo sooftuweeriin Oromoo dhufee word processor Oromoo arganneetiti bakka nuu bitaati hojiirra haa oolchinu jennaan kan afaan Amaaraa qabaahii jedhan jedhan. Hin qabu jennaan erga kan afaan Amaaraan qabaatiin haga kan afaan Amaaraa sooftuweeriin dhumutti dhufutti kan Oromoo haa taa'u jedhanii hunnu haga irraa taa'aa jira. Gaa afaan Amaaraa amma gaa of course sooftuweerii illee qabanii foontii ni qaban Microsoftiin baaseetii fi jira amma tarii kana gaa amma kana fakkaatutti sooftuweerii illee miti waan inni tokko bahee jira na fakkaata biiroo Oromiyaatiin wanni hojjetame jira garuu wanni kanaas nu hojjechiisiise wanni tuni hojjenne marru waan namni argate Oromo maa dhabaa namni bareedu Oromo bareeduu qaba namni gabbatu Oromoonis gabbatuu qaba namni sooromu yookiin duroomu Oromoonis duroomuu qaba malee Oromoon woma gadhee argatee namni kaan gaarii haa argatuun hin ta'u kanaa jecha waan namni addunyaa argate faranjii haa ta'u gurraacha haa ta'u afrikaa haa ta'u aasiyaa haa ta'u waan isaan qaban mara Oromoolleen qabaachuu qaba kanaa jecha hirriba dhabnee sa'a 24 hojjennee nama keenya sadarkaa sanitti ol kaasuun dirqama seenaati dirqama seenaati sanii achi Oromoo dirqama Oromummaa keenya hin guunne jechaadha. Obbo Hamid Miidiyaa waa'ee miidiyaatii fi akkasumas waa'ee barreeffamaa yookaan gaazexaa hedduu irra haasofne an gara kiyyaan gaaffii hin qabu. Abdii yoo garsuun gaaffiin si haftee jiraate gaaffii dhuma gaafadhe. Kadiroo wantan silaatii jechuu fedhuutiin harkaa fuutee jalqabde gama miidiyaatiin gama gaazexaatiin gama barreeffamaatiin kitaabaatiin waa baay'ee irraa haasaatti turreerra. Mee egaa har'as gaazexaan afaan Oromooillee gaazexaa mataa isaa hin qabu jedhee yaada har'aa biyya keenya keessa gaazexaan afaan Oromoo hin jiru. Gaazexaan dhuunfaa hin jiru. Dhuunfaa hin jiru. Kan mootummaa takka achi ni jira. Eeyyee. Afaan Oromootiin asoosamni hedduun barreeffamaa jira kitaabileen barumsaa barreeffamaatti jiru. Walumaa galatti garuu guddinni afaan Oromoo bara isaan reefuu jalqabaniitii fi kan amma yeroo dhaloota hamma har'a dhalooti qubee keessa jiran kana wal bira qabanii yeroo madaalan mee sadarkaan guddina afaan Oromoo hagam ga'eera bakka barbaachisu ga'eera jettanii yaaddu? Hin geenye lakki ga'uullee hin danda'u gabrummaa jalatti sadarkaa afaan Oromoo irra ga'uun irra jiru ga'uu hin danda'u maaliif gufuutu jira sakaalamaatu jira. Dhugaadha, har'aan tanaa fi yeroo nuti jalqabnu san, yeroo nuti jalqabnu dukkana, huma takka hin jiru, zero takka hin jiru. Hoo matsaafni tokko arra barreeffame, waggaa 10 booda tokko mul'ata. Waggaa 10 eeguu sirra jira jechaadha. Har'a immoo akkasii, har'a waggaa tokko keessatti kitaabni 30 maal bahuu danda'a. Kanaa jecha garaagarummaa guddaatu jira, guddina guddaatu jira, afaan Oromoo guddateera, asoosamni guddateera, hunno agarsiisa Oromoo kan agarru kun hedduudha. Reediyoo, televezyiinoo, maal, sirba, walaloo, maal kun hundi biyya guuteera, guutuudha kun. Garuu ammaas wanni ani jedhu hamma barbaachisu takka hin guddanneedha. Hoo nuti tokko arganne, warri ollaa keenya ebaloo ebalollee jechuu baadhu dhibba baafata. Baruma 20n dabran kana keessatti hoo ilaallu, gaafa gaazexaan Oromoo kan dhuunfaa lamaa sadii banamu, kan afaan Amaaraa kun dhibba faatu baname, 80 90tu baname. Kuni gartee walqixxummaan san hin jiru jechaadha, yookiin immoo nuti haga nurraa eeggamu san, haga akka ollaa keenyaa sanitti hin guddanne jechaadha. Humna qabeenya, beekumsa qabeenya, resource qabeenya isaan gizee takkatti 80 90 hoo baasan, namni Oromoo lamaa sadii baasuun kunu dadhabbii keenya agarsiisa. Dhugaadhaa, dur tokkollee hin qabnu, har'a sadii qabna, ee guddina. Haa ta'u malee haga barbaadamu san. Kuni maaliif ta'e hoo jenne, nama Oromoo tan beeka kan afaan Amaaraatiin waa barreessu, maaliif jennaan, hoon afaan Oromootiin barreesse namni narraan bituu jedha. Salphina laala. Horii goree jecha namichi kun. Ani humaatiin horiillee argachuu baadhu Oromoofan barreesse jedhee namichi kun hin barreessine, horii barbaada. Warri horii namaa kennuu danda'u, warri agarsiisa gartee gootee sirbaas hoo sirbite sirraa bituu danda'u. Alii Birraa faan, Alii Shabboo faan jiruu isaanii waggaa 50 guutuu hiyyummatti dabarsan afaan Oromoo guddisaati jechaadha. Warri immoo afaan Amaaraa sirbe konsartii gurguddaa kanatti birrii $10,000, $100,000, miliyoona argachaa jiraatan jechaadha. Amma asirratti namni Oromoo waan murteeffachuun irra jiru. Namni Oromoo kawaa barreessuu beeku, artistiinis kawaa sirbuu beeku hundi, dhugaadha, jiruu ifiitiif horiin barbaachisaadha. Horii gorra moo ummata keenya gorraan san yaadanii gana godhuudha. Wanni immoo isaan irratti illee gartee murteessuun hin danda'amu, maaliifi namni keenya dadhabaadha. Jarri kun jiraachuu qaba, ilmaan guddisuu qaba. Rakkoo kana kan furu maali? Namni keenya economically jabaatu san. Economically jabaatu. Amma akka agarrutti biitti teenya Finfinne magaalaa. Ka kararra ciisu keenya, ka fooqii guddaa qabu kan biraati. Ka baankirraa horii miliyoonaa fi kuma dhibbaadhaan hirkisuu danda'u nan biraati. Keenya birrii 10 hin qabu. Akkam jedhee tiree artii keenya deeggara, akkam jedheeti warra barreessitoota keenya ka kitaaba itti dhamahanii amal lamaa sadii guutuu ta'anii warra barreesse kana akkamitti horii baasee irraa bituu danda'a? Hin jiru jecha. Rakkoon fundamentaliin keenya, it is economic, political and social. Hoo gartee rakkoon politikaa, rakkoon ekonomii, abbaan biyyummaa keenya mirkanaa'ee, namni keenya economically jabaatee abbaa biyyaa tahee waa qabaate, artistii ifiitiis guddisuu danda'a. Barreessaa ifiitiis guddisuu danda'a. Aadaa ofiitillee guddisuu danda'a. Gabrummaa jala jiraannee, hiyyummaa jala jiraannee, afaan keenya guddachuudhaaf hin taa'u, aadaan keenya guddachuudhaaf hin taa'u, waa xiqqoo ima fooyya'a. Guddina akkasii immoo hamma barbaachisu akka hin guddatu. Hacuuccaan dur afaanicharra ture amma ka'eera jettanii yaaddu? Natti hin fakkaatu, hacuuccaan karaa adda addaatiin. Kan dur duruma bahaniitu hin godhin siin jedhan. Kan ammaa immoo mi'a ittiin gootu san si harkaa fuudhan. Ekonomiidha dubbiin. Dubbiin ekonomiidha. Hoo gartee movie afaan Oromootiin baasuu barbaadde, horii si barbaachisa. Hoo matsaafa adda addaa, kitaaban adda addaa afaan Oromootiin baasuu si barbaachisa, horii si barbaachisa. Akaadaamii afaan Oromoo kana guddisuudhaaf hayyoota Oromoo walitti qabdee mindaa kafaltee fi warruma hojii keenya jedhee sa'a 24 kana hojjetu kana. Namni Oromoo resource kana hin qabu, mootummaan amma jirus resource kana kannaan jiru. Kanaa jecha dirree bahanii afaan kanaan hin hojjetina jechuu baatanillee Indirectly hacuuccaan san ima jira jechaadha. Economic resource hacuuccaa resourceiitu jira jecha. Kana jecha ammallee hacuuccaan ima jira. Mee amma waa'ee miidiyaatii fi waa'ee gaazexaa achuma dhaabnee gara dhimmi biraa ka ammaan tana biyya Oromoo fi Oromiyaa keessa deemaa jiru irratti haasa'uu deemna. Abbaa Bariisaa, gaazexaan keessan Bariisaa kun akkuma Oromoo wal barsiisee isinillee Oromoo naannoo Oromiyaa ka adda addaatii fi akkasumas jireenya jiruu Oromootiin wal isin barsiisee jechuu dandeenya. Yeroo Oromiyaa keessa deemtan sun keessa wanni tokko kan isin yeroo hedduu dubbattanii jireenya jiruu Oromoo keessa gartan keessa waa'ee seenaa uummata Karrayyuu, Iituu, Oromoo Iituu, ka Jiillee fa'a akkasumas uummata biraallee ka Affarillee argitanii waan hedduu waan isaan lafirra buqqaanii sun akka hedduu isanii dubbattan dhageenna. Yeroo ammaa kana master planiin Finfinnee tokkolleen yookaan master planiin Finfinneetii fi godina addaa naannoo Oromoo naannawa Finfinnee kan jirtu tokkolleen hojii irra oolaa sullee wal falmisiisaa jira. Mee daawwattoota keenyaa fi wanni lafaa ka duriitiif ka ammaa hagam tokko akka inni wal fakkaata jedhan akka isaan hubatanii fi waa'ee naannoo Karrayyuutti hubattisanii yoo daawwattoota keenya nu haasoftanu. Wanti durii fi amma jiru hedduu garaagarummaa akka qabu natti hin fakkaatu, dhugaa rabbii. Maaliif hoo jenne, dur lafti kan baalabbaataati yookiin warra fiwdaalaati, warra nafxanyaati, abbaa lafaa jechaadha. Amma immoo lafti kan paartii biyya bulchuu kan gartee TPLFti jechaadha lafti. Lafti kan mootummaati, lafti kan ummataati wanni jedhu hin jiru. Sababiin isaa immoo mootummaan yookiin paartiin mootummaarra jiru san akka fedhetti si buqqaasa. Dur abbaan lafaa fuudhee si buqqaasa, si ari'a. Wanni amma jirus sani. Inumaatu garaagarummaan gartee jiru maali? Tokko, warri dursan lafa kee barbaadan, sababni lafa kee itti barbaadan akka ati lafa sanirra teessee qottee ifaajjee isaan nyaachiftuuf. Qotiitii waan argatte oomishatte keessaa walakkaa naa kenni isin jedha. Fiidaalli fi Finfinnee ta'a yookiin Hadaamaa ta'a yookiin gartee Jimma ta'a. Lafarraa sin buqqisu. So biyya abbaan kee akaakayyeen kee itti dhalatee itti guddate achuma teesse jechaadha. Rakkoon hoom dhufee seetee, rakkoon toora jalqaba 70moonni kana, dhuma 60moonni 70moonni, ani amma akka lakkoofsa addunyaatii fi Oromootiin dubbadha, akka lakkoofsa basaatii miti, hin beeku sanii. Gizee san mechanization, gartee agricultural mechanization, tractor waa qotuu dhufe. Qonna mootummaa babal'oo yookaan qonna nagadaa babal'atuutti biyyi keessa seenuu jalqabe. Qonna nagadaa, qonna makiinaadhaan qonna san. Gizee sanatti warri abbaa lafaa kuni, warri gartee makiinaa bitatee, tractor bitatee, combiner bitatee waan godhu kana, amma biyya akka Arsii kanarraa nama ari'anii ofumaa qamadii kana facaafatanii tractoraan gizee gartee oomisha galfataniis combiner jedhanii kanuma ofii dhaqee haamee tumee calleessee baasu. So Oromotti dhimma bahuun ni hafee, gizee san nurraa bahaa jedhanii nama ari'uu jalqabanii turan jechaadha. Kan ammaa kun immoo, kan ammaa kun humna keetii ka barbaadu, lafa keetii ka barbaadu. Dur san asuma taa'ee hojjedhuutii waan hojjettee walakkaa naa kennidha. Biyya abbaa keetirraa sin baasu. Naannaa Finfinnee kan hunda Oromoon taa'eetiin gaafa Masqalaatii fi gaafa Ximqataa Goorgisitti fardaan dhufee, annan yaadadha, gaafaan ani ijoollee yuunivarsiitii baradhu Oromoon kun dhufee bakka amma wanni siida Minilik kanaa fi Goorgisii fi Mazagaajaan jiru kanatti dhaabbatanii akkanas sirban. Anuu bakka gammadee dhufee tanan isaan gidduu taa'ee jedhee ifumaafuu waan ni godha, maali anatti haarawaa gisee sanatti. Har'a hoo dhayxee waan akkasiin agartu, maaliifi kiiloomeetirii 30 40 ari'anii jiran, namni akkamitti dhufee waan godha. Dur hoo salfii namni bahu, Oromoon kun hundi farda isaa fudhatee achi Abiyoota addabaabaayii baanan san achi jira. Har'a makiinarra kaawwatee yookiin bultii lamaa sadii karaa deemee dhufu malee wanni akkasii san hin jiru. Jechaan namni Oromoo biyya abbaa isaatirraa buqqifamee darbame jechaadha. Mootummaan amma kan barbaaddu humna Oromoo odoo hin ta'in lafa Oromooti. Lafa Oromoo san fudhattee waan barbaadde gooti. Amma akka dhageenyutti birrii 2 fi 4n meetira kaaree tokko bitanii birrii 4000 gurguran jechaadha. Dachaa 1000, dachaa 1000. Kuni gartee sanyii Oromoo lafarraa balleessu, nama Oromoo buqqisanii hidda keenya Oromummaa biyya Oromoo fudhachuu jechaadha. Kanatti gartee garaagarummaa guddaatu jira. Ka gara Jiileetii fi Karrayyuu san. Akkaataa itti dubbii san akkaataan itti hubadheen si hima. Yookiin wama achi na geesseen si hima. Gaafa Bariisaa hojjennu sana namoonni Karrayyuu shan ajjeesan qabamanii kan jedhu newsiin tokko dhufe. Oduun baate. Oduun takka. Maalirratti ajjeesan hoo jennu, nama gartee otobuusaadhaan dhufee amma asuma mannaariyaa yookiin qubsuma otobuusaa kana dhufu nama sagal warra Karrayyuu otobuusa irraa hirkisanii, gartee mob justice, namni akkanatti itti dhufanii cafaqanii, shan achuma du'ee, afur immoo akka jabatti madaa'ee hospitaala seenanii jedhan. Uummata baadiyyaa irraa gara magaalaa dhufe warri magaalaa Warri tume magaalaa ijjeesse. Warri Dabra Salaam. Dabra Salaamiin kun mata haaraadha. Dabra Salaamiin jecha mata haaraadha gaafasitti amma hafee. Kanaaf mee dubbii kan dubbiin kun naan taane, garaa na nyaatteetiniin mee dhaqee tanan hubadhaa, maaltu achitti ta'e, maali sababni isaa jedhee tan ka'ee mataa haraa dhaqe. Mataa haraa dhaqee tanan manguddoo biyyaa dubbise. Hoon dubbisu akkamitti dubbiin kun ka'ee hoon jedhuuni, namni namichi Karrayyuu tokko gartee rakkatee marga barbaadaa fi bishaan barbaada, waan lafti hundi fudhatamteef jecha lafa qotiisaa kanatti dhihaatee na fakkaata, qotiisa Nuuraheeraa Irshaa Dirijit jedhaniin achitti siqee odoo waan inni godhu namtichi tokko ka'ee isa walleenuu dhagaadhaan darbatee dha'uu feenaan namtichi dullaadhaan harkaan namicha kana harka dha'ee harka cabse. Amma go'a harka cabsu, harka na cabsee Karriyyuun tokko jedheeti warra faabrikaa kanatti himata. Warri hojjettuun achi jiru hundumtuu akka jiranitti nama 50 maal jedhanii dhufanii namicha kana qabuu fi ajjeesuudhaaf hootti fiigan, namtichi qawwee qaba, tokko keessaa dha'e. Hoo tokko keessaa dha'u jarri baqate. Baqatanii HVA mata haraa dhaqanii poolisa fidan. Poolisni mata haraa kun dhufee marsee namticha qabe. Dubbiin dhumattee beeki, silaas warra dhumata. Namtichi harka nama cabse, nama tokkos qawweedhaan dha'ee ajjeese. Qabame. Qabame, dhumate, hidhaa seene, dhumate. Kun hin geenye, warri Nuuraaheeraa Irshaa Dirijit, Abaadir Irshaa Dirijit jedhaniin qotiisa Abaadir, akkasumatti illee HVA mata haraa Sugar Factory, faabrikaan sukkaraa, namni dhibba meeqa ta'u kun wal qabateetiniin bakka amma Karrayyuun quufeeti nama keenya ajjeesee Karrayyuu dhabamsiifna jedhanii ka'anii bobbahan. Kara hundaanuu deemanii goojjoo jirtu kana gubanii, namni danda'ee baqatee harkaa baafate baafate, ka dadhabe qoncaraadhaan waan qoncaraa shankooraan mogolan kanaan mogolanii nama meeqa ajjeesanii meeqa gubanii deeman. Kun gaa warra baadiyyaa jiru, warra gaxarii jiru jechaadha. Namni sagal warri Karrayyuu ta'e ka dubbii kana quban qabne magaalaa tinka Walancitii irraa tahuu yookiin Malkaa Jiloo irraa tahuu otobuusa koranii dhufanii asitti bakka qubsuma otobuusaa kana mana hareetti buunaan ihew ihew Karrayyuu jedhaniituma itti fiiganii nama sagalanuu qabanii cafaqanii shanan achumatti ajjeesanii, afur immoo akka jabatti mada'anii kara Hadaamaa san geeffaman. Booda maalii fi jennaan resourceiidha. Resourceiin kun akkamitti Oromoon dhabee kan jedhu amma gaa achirraa hin qormaata jalqabe. Yeroo tarkaanfiin kun warra uummattoota Karrayyuu ka Oromoo ka waan rakkoo kanaan waan tokko walitti hidhate hin qabne gabayaa dhufan kana warri magaalaa bahee ejjeessu. Namni Oromoo biraa ka warra dirmate yookaan birmate hin jiru, maal Oromoo magaalaa sun keessa hin jirtu? Lakki, magaalaan beeki, magaalaan irra guddaa kan Oromooti miti. Biyyuma Oromoo hundumattuu magaalaan kan Oromooti miti, warruma alaa dhufe galtuu tanaatu keessa galee taa'a jecha nafxanyaadha. Magaalaan actually magaalaan mataa haraa sani maqaan isii rabumaa baasee booda waan inni taate malee Dabra Salaam jedhanii, maqaa mataa haraa kana garagalchanii Dabra Salaam jedhanii. Namni Oromoo hoo jiraates minoritydha. Oromoo kana Karrayyuufan tumsa jedhee hoo bahee ofumaaf hin ajjeefama. Kanaa jecha sodaan sanis jirti, namni itti bahee hin jiru. Akkasumatti Karrayyuun shanan san achumatti bakka mana hariyaa otobuusaa sanitti cafaqamanii, bakka poolisni jiru, bakka mootummaan jiru, bakka biyya seerri jira jedhamutti cafaqamanii ajjeefaman, afran immoo akka malee tumamanii Hadaamatti deebi'anii jecha. Isiniif egaa du'uu namoota sanaatu mata duree isinii ta'e qorannootti seentan. Mee bayin qorannoo keessanii maal fakkaata ture? Maal qorattan? Hoggaan achi dhaqee manguddoo Karrayyuu nan baase, manguddoo Ituutis nan baase, mee himadhaa waan seenaa biyya tanaa, akkami jiruun keessan dur akkam ture, Ammayyoo seenaan kee jiruun keessan akkami jedhee tan gaafadhe. Wanni naa himan dhugumatti waan ajaa'ibaa, waan gartee sammuu nama garagalchaati. Sammuu nama garagalchaati. Gosti Karrayyuu odoo bara akka faranjitti 1956 jechaadha, gizee sana Bara 1956. 56 HVA Matahaaraa waan irra ari'ame, Indoneeshiyaa irra ari'ame Itoophiyaa dhufu. Fee lafa waan kana fudhachuu barbaade. Kun warshaa sukkaaraati. Dura dursoo dhaqee eessa fudhatee? Wanjitti fudhate. Wanjitti fudhatee gosa Oromoo, gosa Jiillee achirraa buqqaasanii ari'an. Achii fi soodaree fi maal kan achitti bakka itti bashannanan tolfatan wanni kana godhanii, warra Karrayyuu kana isin tiifatteedha, warra waa tiifatu, warra qotee buluu, mahayyimiidha, humaan beettanii, hojiilleen argattanii, asumarraa bada, lafa dhiisaa jedhanii fuudhanii gara Maqiimoo achi geessanii. Haga xiqqoo booda immoo warri mechanized farmingii kun isaan duuka deemee isaan sanuu achumarraa ari'ee jechaadha. Akkasitti gosti Jiillee lafarraa dhabamte dhabamte bakka. Amma hoo dhugaadha. Hojii nuun galchina jennaan, isin timirtii hin qabdan. Okay, maanejera ta'uu hin dandeenyu. Barnoomsa qabna, accountantii ta'uu hin dandeenyu, injineera ta'uu hin dandeenyu, technical manager, warra operator maashinaa ta'uu hin danda'an ishi. Waan shankoora aalaa shankooraa kana dhaabuu fi qoncaraadhaan mogolanii baadhatanii tiraaktarra kaa'uudhaaf barumsa maal barbaada? Lakkii jedhanii dhoowwanii namni Jiilee tokko akka hojii hin seenne dhooggame jechaadha. Biitii isaanirraa amma gaa limaatiidha, limaatii jedhanii beeku. Kuwaa limaatii mixifaatiidha. Limaatii dhugaadhaa jara gartee dhufee maanejera tahee, mahandisa tahee, accountantii tahee, hojii gaarii jiraatee, viillaa fi tennis courtii fi saniif limaatii dhugaadha jiru gaarii jiraatan. Ilmi Jiillee immoo lafa abbaa isaa kan dur irratti loon horsiifatu dhabee, dhabamee, kuulummallee zabanyummallee dhoowwamee jechaadha. Wanuma akkasiitu biyya Karrayyuu kana keessa ta'e. Hoo dhufan Biheeraawii Paark, Awaash National Park yookiin gartee kaloo qubsuma bineensaa kan Hawaash jedhanii achi ka'an. Saala Gadams waan akkana kanaatu jira. Uummanni maal jedheeni? Okay, gaariidha. Loon keenya, saawwan keenyaa fi gadamsi kunii fi saalaan kuni waliinii dhalatanii waliinii guddatan. Saalaa kana Euroopa irraa hin finne, Gondar irraa hin finne, kan as jiru. Kanaa jecha hojii nuu kenna, lakkii isin waan beektanii. Waa beekuu baannuus saalaa kana nuutuu tiksaa asiin ga'e, loonis tiksuu hin beennaa, saalallee tiksuu hin beennaa. Kanaa jecha zabanyaan nu godha, qawweellee dha'uu ni beeknaa, nama seeraan malee dhufu dhooguu dandeenya, no, hin ta'u jedhanii dhooggan. Amma achi ka'aa jedhan, biyya ilaalaa saalaatii fi waan isaa Karrayyuu bakka jedhan achirraa isaan kana buqqaasanii paarkii godhanii, nama biraa fidanii, zabanyaas waa hunda achuma godhanii isaan kana ari'anii, eessa deemnaa hoo jedhan, lafa Martii jedhan deemaa jedhan. Martiin kun amma bakka Wanjii sukkaar faabrikaan itti jiru kana. Lafti kun looniif hin ta'u. Lafti kun maali? Gizee galaanni lagni Hawaash kun gizee gannaa kana balaqee guutee balaqeetiti biyya balleessa. Irraan dhangala'e. Irraan dhangala'ee. Gizee kana dhaqeetiniini waan itu jira, doddotii sarkama waan jedhani mukaatu jira, muka kana guddisa jechaadha. Margi hagi xiqqaa tokko jira. Gaalli san nyaata, gaalli muka nyaata beeke, marga nyaatu. Loon immoo hoolaa fi re'ee fi saawwan citaa yookiin marga nyaatan hin jiru. Akkasii janaan beeka deemaa asii badaa jedhaniin. Gizumaaf achuma keessa odoo jiranii amma Abaadir Irshaa Dirijjit yookiin Nuuraa Heeraa Irshaa Dirijjit jedhanii, akkasumatti illee HVA mataa haaraan dhufee lafa san Martii sanuu irraa fudhatan. Martii san fudhatanii deemaa bada, eessa deemna? Isin Ituun gara Hararitti ol deema. Isin Karrayyuun gara Arsitti akkana ol deema jedhanii. Mee obbo Mahadii Hamid Muudee, waa'ee Karrayyuu, Oromoo, Jiillee, Arsii, Ituufaa keessattuu kan naannoo Awaashiira nutti haasa'uu jirtanii. Naannoon kun akka sadarkaa Itoophiyaatiin naannoo akka malee misoom jedhamu keessa naannoo tokko. Matahaaraan achi jira, warshaan sukkaaraa Matahaaraa, Wanjiin achi, akkasumas Nuura Heeradeeraan achi. Awaash National Park sana Haroon qabatee Qooqalleen deema. Achi walitti hidhata. Karaa biraatiin ammoo Tandaahoo karaa Affariitiin illee daangaan sun hin jira. Tandaahoo bakka jirbii irra facaasan sun. Ammallee paarkiin Awaashii guddaan kulleen bakka hedduu irraa fudhata. Qonnaan marti kan namni amma burtukaanii fi loomii irra nyaatu kan biyya kulleen achi dhufa. Naannoon kun naannoo yeroo ammaa kana akka malee misoomee jedhanii haasawama. Lafti kun hundinuu amma kanatti qotamee jira yookaan waan adda addaatiif oolaa jira. Garuu naannoon ripha lafaa ka Rift Valley jedhamu kunii fi laggeen Awaash gubbaa dhangala'u kun durii ilmi namallee achitti dhalate, luusillee achi dhufte. Jiruun uummata Oromoo ka Karrayyuu, ka Ituu, ka Jiillee, ka Arsii warri achi keessa qubatu wanni kun adoo hin dhufin duratti maal fakkaata akka tini maanguddoota naannoo sun irraa odeeffatte dhageetetti? Biitii san biyya quufaati. Isin jedhe margaatu jira, laga Hawaashiitu jira, bishaantu jira. Loon hedduu qaban, re'ee qaban, gaallan qaban kanarraa elmatanii, aannan dhuganii, baaduu baafatanii, dhadhaa godhatanii jiruu gaarii jiraachaa turan. Haga gartee mootummaan dhufee lafa isaaniirraa fudhatin. Hoo lafti isaaniirraa fudhatamtu, lafti margi hafe, lafti bishaanii hafe, amma loon isaanii amma manguddoon san dhugaa himtu guyyaa maal jedhan, warri nuuraaheeraa gartee qotiisni nuuraaheeraa fi abaadir kuni fertilaayizarii isaanii kana fuudhanii gadi naqan. Hoo gadi naqan ittiin himan marzi. Guyyaa tokkotti re'ee fi hoolayyii 300tu dhaqee bishaan san dhugee achumatti duute. Maali nu marziidhaan nu fixan jennaan, isintu balleessaa qaba, inumaatu qaxaa'amuu qabdan, adabamuu qabdanii, waan dhuftanii bishaan kana dhuydanii jedhanii mangistiin isaaniif tumsuu fi isaan qarqaaruu Waan bakka warshaa mootummaa dhuftanii daangaa sun jeeqxanii bishaan achi keessatti fayyadamtaniif balleessaan keessanii mootummaan jedhan. Balleessaan keessanii, adabamuu qabdanidha. Hoolaa fi re'ee 300 dhabdanii miti, adabamuu qabdan jedhaniini. Akkasitti namni kun waan Mootummaan daangesseera bakka kana booda sichi dhufuu hin qabdan, kana keessa seenuu hin qabdan jedhee daangesseera. Ee, jedheera. Daangeessee nu eessa dhaqnaa jennaan, nun gaafatinaa, bada, karaa barbaaddan deema, moo as dhufuu hin dandeessanidha. Namni kun eessa dhaqa? Hoo gara Affar gad dhaqan, Affar immoo lafa kiyya seentan jedhee xiyyiitiidhaan isaan akaa. Akka karaa olii kanan deemne lafti gaggaariin hin jirtu. Bakka lafuma wanni kana karaa malkaa jiloo kana, dhiifama, gammoojjii goggoyduu bishaan hin jirre keessatti namni meeqaan tama dhume. Gaafa amma 76, no, 73, 74 Walloo gaafa jedhan ani Karrayyuu kana keessa bahee ture. Dhugaa Rabbi nan yaadadha, intala xinnoo gannee jedhaniin, ganna amata afur shanii umriin isii, halkan walakka asfaaltii kanarra ba'anii jedhan bakka ni dhaabdaaf, bishaan, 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 bishaan isin jedhan, bishaan kan itti bishaan itti kenninee intalli xiqqoon tuni dandeettee about half a liter dhuydeetiniin lafa dhawite. Awaashuma bir jiraatanii bishaan Awaash dheebotan. Bira jiraate itti dhowwaasanii. Bakka achitti horiin isaanii du'ee, birrii 5n sangaan irraa bitti isin jedha, sangaa maalii bitta, lafee bitta, birrii 5, birrii 10 otoon duune duratti. Hagas takka namni kun miidhamee, beelti fixxee, dhabsuun fixxee, gosti shanyiin Karrayyuu lafarraa dhabamte. Karrayyuun dur 200,000 faa himan at the end gartee century gisee jalqabaa san jechaadha. Har'a 10,000, 20,000 miliyoona ta'utu irra jira. Uummanni dur gizee isaan nama 200,000 turan san lakkoofsa san hin geenye, har'aan tana miliyoona 2, miliyoona 3. Silaa Karrayyuun har'aan tana hagas takka baay'attee wanidha moo sababii gartee sirna waanni kanaatiin, miidhaa kanaatiin Karrayyuun lafarraa dhabamte. Garaa kaaniin warra malkaa jiloo kanaan duubatti gaaraa jira. Gaara malkaa jiloo kanaan duubatti namoota orgobbaatu jira, namoota Minjaar, Bulgaa maal jedhan kun hundumtu itti bobbahanii gizee mara faxinoo daraashii baanan gaa amma federaalii jedhanii, gizee sanitti faxinoo daraashii. Faxinoo daraashiin kun Karrayyuu kana fixee fixee fixee, bakka hoo ajjeeftee gatiin qabu akkas ture. Mee obbo Mahadii, wanni ani si gaafachuu barbaadu, uummanni Karrayyuu, Jiillee, Ituu kun rakkoo hedduu keessa bahe. Tokkoffaa lafa ofii dhabanii, jiruu dhabanii, horii dhabanii, beelaaf dheebuu fixe. Karaa biraatiin ammoo warshaaleen achi jiran sun xaa'oo itti fayyadama, keemikaala adda addaa kun hunduun qulqullaa'u bishaan san dhuganii sanillee dhumatanii jiranii. Karaa biraatiin mootummaan achi kaasee fakkeenyaaf warra Karrayyuu garii gara naannoo Maqii karaa Shaashamannee godaansisee, gariin ammoo Karrayyuun baqatanii gara gaara Fantaallee sanii godaananii achitti ammoo uummata Affaarii fa'aa walitti bu'uu jalqabanii, uummata karaa biraatiin Iisaa Somaaliidhaan Argobbaadhaan kaafillee waraanaa fixe. Mee akeekan lafti Karrayyuu, lafti Jiillee kun atin yoo gara Harargeetti dhuftee gara Finfinnee deemtu yookaan Walloo deemtu keessa deemte waan beektuuf yaadannoo geesse, mee nu akeeki, lafti daangaa warra garam garamidha? Biitti Karrayyuu naannoo Hawaash kanarraa kaaftee Harargeerraa jechaadha. Haga gartee isaan dur awraajjaa Ererii fi Karrayyuu jedhan, amma walleenuu baha Shawaati moo Shawaa bahaati jedhanii isa Hadaamaa jechaadha waan bulchiinsi isaanii. Haga Walancitii, Malkaa Jiloo ida'atee haga Walancitii biyya Boosat waradaa yookiin aanaa Boosat jedhamu hagasitti ejjetan, achirraa warra Corree jedhanii fi Jiilleetu jira jechaadha. Arsiilleen duuba isaanii hin jirti. Biitti isaanii bal'oo akkanaati. Bal'oo akkanaati. Lafti amma yeroo ammaa kana akka yaadanna keessatti namni irra bashannanu ka akka Sodoree kunfaati, bakki bashannana kun cufti duri lafa warra lafa dheeduu warra turan. Lafa Jiillee. Jiillee turan. Lafa Jiillee. Egaa amma achirratti Mataharaan dhaqee dhaabbateera, Wanjiin dhaqee dhaabbateera, akkasumallee Awaash National Park bakka sana jira, uummatni sun bakka sana buqqa'eera. Walumaa galatti uummati Jiilee, gosti Jiilee yeroo ammaa maal fakkaata? Dhugaa Rabbi, gosa Jiillee bakka isiin jirtuu fi hagam haga taate namni beeku akka jiru hin seehu. Maaliif tamsaate, adda facaate, lafti isii irraa fudhatamte, ari'amte, taraa tokko Maqii dhayxee, taraa tokko achirraa ari'ame. Akkuma nama deemi achi taa'e isiin jedhan, hoo dhayxee achi waggaa 2 3 teessu, ammas dhufanii achirraa si ari'an. Akkuma saree ari'amaati bakka isaan jiran ka beeku hin jiru, lakkoofsa isaanii ka beeku hin jiru. Akkasumatti illee warri Karrayyuutti akkasuma dhabamaa jiran. Lafti isaanii kan akka Malkaa Jiloo kun har'a waan inni fudhatee godinni Amaaraa fudhatee Amaara jala jirti. Amaara jala jirti. Amma inumaatu siqaa siqaa asfaaltii gartee Finfinnee irraa gara Harar deemu kanayyuu bakka baandiraa isaanii dhaabbataniitu jira jechaadha. Amma dubbii misoomaa kanatti hoon deebuu barbaadu, dhugaa Rabbi, misooma amma afaan dur hojjeta itti dubbatanii fi amma afaan itti dubbatanillee tokko. Duriis limaatii jedhaniin, har'allee limaatuma jedhan. Ani immoo akka kiyyatti silaa limaatii jechaa baatanii xifaatii jedhan irra gatii irra dhugaanatti fakkaata. Maaliif naan ja'a? Mee haa laallu. Oromoo fi xifaatii Oromoo badii warra biraa orma biraa dhufee achi qubatuuf ammoo. Ee, amma laali. Jarri kuni dhufee Wanjii qubate, Soodaree qubate. Soodaree Jiillee kamii, Arsii kamii ka Soodareetti manager ta'e, ka Soodaree san dhufee achitti bashannanu kami? Faabriikaa Wanjii Sukkaar jedhamu san keessatti Jiillee kamtu manager yookiin injineeraa hoolmaan hin jiru? Kuni beeka, dhugaadha. Jarri kuni viillaalee air conditionii maal waan jiruu isaanii mi'eessaa kan hunda tolfatanii, damooza mindaa gaarii argatanii, akka gaariitti jiraatanii, ilmaan ofii barsiifatanii jiruu gaarii jiraataa jiran. Dhugaa isaaniif limaati. Dur dur caala durooman, dur caala horii guddaa qaban, dur caala jiruun isaanii mi'ooftee jiraate. Warri Itoophiyaa marru sukkaara Wanjirraa bahuu fi sukkaara Matahaararraa bahuun buna hadhaawaa mi'eeffatanii dhugan, jiruun isaanii mi'ooftuudha. Jiruun Jiillee, jiruun Karrayyuu hadhooftuudha. Jiillee fi Karrayyuun kakaleessa akka gaaritti loonii fi horii fi gaallan qabaatanii, aannan qabaatanii, dhadhaa qabaatanii jiruu gaarii jiraataa turan san har'a lafarraa dhabamanii, lafti isaanii maal taate? Lafa isaanii keessatti hojii dhoowwaman. Mee manageran godhin, injineeran godhin, barnoota hin qaban jenne, gabrummaatu nu godhe, gabrummaa Habashaatu barnoota nu dhorke. Nama gartee haala shankoora haala dhaabee achiin qoncaraadhaan mogolu digirii kan barbaada? Hin barbaadu. Silaa qaxaruu ima danda'an ture. Ilmaan isaanii fuudhanii lafa isaanii irraa fudhatanii sila mana barnootaa xiqqaa tokko godhanii ilmaan isaaniitti illee achitti barsiisan. Ilmaan isaanii amma gaa waggaa 50 fi 60 dura dubbachaa jirra. Waggaa 50 fi 60 keessatti silaa ijoolleen Jiilleetii fi ijoolleen Karrayyuu, ijoolleen Ituu kan biyya lafa sanirraa ari'amte ammaan masters, PhD argattee achitti general manageraa fi chief engineer maal ta'uu dandeessii jechaadha. Kun hin godhamne. Wanni godhame Bada dhabama lafa kanarraa deema, hoo lafa kana dhuftan isin ajjeefna jedhanii, hoo gaajirri wallaalee dadhabee hoo dhufu makiinaadhaan arihaa, madhii makiinaadhaan itti arihaatiti beekaa makiinaa itti ofa ga'u godhaa, makiinaadhaan dhawaa ilma namaa dirree Hawaash kanarratti ilmaan Karrayyuutu fi ituu ari'anii, odoo namni fiiguu fiidee makiinaa jalaan baatu, makiinaan si dhaqqabee, makiinaan goommaadhaan si dha'ee, hiree qabaattu miilli kee caphee moggatti koftee teessa. Hiree immoo hin qabaatiin sirra bahee sirra jeessa. Namni maaliif ilma namaati moo ilmoo saree ajjeefte jedhee gaafatu hin jiru. Akkuma saree isfaaltii irratti irra fiidee ajjeeftutti ilmaan Karrayyuutii fi ilmaan Ituu ajjeesaa bahan. Uummanni kun akkas godhaa ture. Ka waan kan godhe jechuun nami jeessu kun mootummaa godhu moo dhuunfatti godha takka? Lammaffaa immoo gaafa fakkeenyaaf kanaan dura warra Karrayyuu magaala dhufan shanan ijjeessan sana murtiin mootummaa yookaan ammoo mootummaan maal godhe? Warra isaan ijjeessuun jechuun karaa haqa fiduuf. Haqa maal odeessite boo? Haqaa fi seerri Oromoo haqan qabu, seeran qabu biyya san keessatti. Ogga namni warra san godhu warra gartee mootummaan qaxaree awree dirjitii jedhaniin. Amma teeppiin qaban ka waggaa 40 duratti manguddoo Karrayyuuti odeessee waan godhe. Manguddoon ta'aniititi natti himan, maqallee beekan. Mogos kan jedhaniin shufeera awree dirjitii, Mashashaa kan jedhaniin shofeera achi national park isaani kan kana oofaa yetaabbaatu jedhee fiigaa dhufee, waggaa nama iddoo jalaa fiidu dhufee si dha'u, makiinaadhaan si dha'u, loon keetii fi re'ee kee makiinaan dha'u, akkas jedhanii natti himatan. Ani ijaan argee amma isaan ajjeesanii dhawan jeen himaan jiru. Waniin ani jedhaa jiru waan manguddoon natti himteedha. Dubbii kana hunnoo reediyoo Voice of Oromotti baaseera. Oodiyoo san dhaga'uu danda'an namni barbaade. Anillee waan san dhagahee jira. Nu bineensa hin qabne, awuree hin qabne, ilmi nama makiinaan dhooftanii fixxanii waan jedhu waan dhagaheesse allee. Akkas akkas taasisu manguddootti himate. Egaa mee dubbii kana gaggabaabsaa yeroo deemnu, kun kan inni ta'e egaa wanta seenaa waggaa 50 duraati. Har'a immoo yeroo ilaallu biyyattii sana keessatti sochii yeroo ammaa barattoonni Oromoo itti jiran hin beektani. Akka sila dubbannee Koloneel Takkaa Tulluu yeroo kaastanii warra Gullalleeti jettanii gosa isaanii wajjin kaastanii haasaatti jirtan. Amma yeroo ilaallu gosi sun haala itti naannoo sanarraati badaa jirudha. Fakkeenyaaf Galaan gosa jedhu yoo fudhattanii, yoo akka godinaatti fudhanne immoo Buraayyuun kun, Laga Xaafoon kun haala inni itti yeroo ammaa godinaaleen addaa Oromiyaa gara Finfinneetti walitti makamaa jirtutu jira. Inni kun misooma jedhu, gama kaaniin barattoonni immoo misooma minii jechaatti jiru. Isin mee haala yeroo ammaa Oromiyaa keessatti adeemaa jiruu fi sochii barattoota Oromoo akkaataa kamiin ilaalaatti jirtu? Mee isarraati waa nu haasa'a. Sochiin barattoonni Oromoo godhaa jiran kun sochii haqaa, sochii sirrii, sochii ilmaan Oromoo marru wama danda'aniin deeggaruun irra jiru. Sochii haqaati. Wanti mootummaan Itoophiyaa hojjechaa jiru cubbuu, miidhaa, rakkoo. Akkuma bara 100 dura gosti gartee Gullallee handhura Finfinnee keessaa darbamtetti, akkuma uummanni Jiillee Wanjirraa darbametti, akkuma uummanni Karrayyuu Mataa Haararraa darbamee hiyyummaa mudate sanitti. Wanni ani misooma naan jedhu kun naaf hin galu, dhugaa rabbii. Misooma hoo jennu jiruu keetitu fooyya'aa jechaadha. Waan dur hin qabne argattee, jiruu dur jiraattu caala jiraatta, barnoota argattaa, horii argattaa, fayyaan kee sirriitti tajaajilamaa, waan akkanaati. Immoo horii kee dhabdee yoo hiyyoomte, hoo fayyaa dhabde, hoo biyyarraa ari'amtee beelaa fi dhukkubaan kan dhumtu yoo taate, kun misooma hoo jedhan misooma Itoophiyaati. Misoomni limaatiin Itoophiyaa akkana. Immoo addunyaatti kun limaatiin jedhamu xifaatiidha. So anaaf gizee Itoophiyaa keessatti limaatii jedhan gaafa kiyyaa anteenaa kiyyaatu dhaabbata. Maaliif jennaan eenyu balleessuuf deemanidha. Namaaf gartee abbaa biyyaa ummata saniif waa hojjechuu odoo hin ta'in ummata san lafarraa fuudhanii balleessuu waan ta'eef jecha san xifaatiidha. Wanti Oromoo irratti hojjetame duriis ammaas wanni amma naannaa Finfinnee kanatti hojjetamaa jiru limaatii odoo hin ta'in xifaatii waan ta'eef jecha waan Oromoo balleessaa Gartee warra wayyaaneetiif limaatii ta'uu danda'a. Birrii 2 kaarimeetirii tokko sirraa akka sareetti birrii 2 si darbee fuudhee birrii 2000 fi 4000tti waggaa gurgurate miliyooneera horii guddaa qabanii isaaniif limaatiidha jiruun isaanii tolte. Ilma Oromoo san immoo ilma Gullallee, ilma Galaan, ilma Eekkaa naanna'a san jiran san immoo jiruun isaanii badde. Uummanni kun achi ari'amee eessa dhaqa? Biyya abbaa isaanii dhaban, afaan isaanii dhaban, aadaa dhaban. Dur Baaleetu jira, Harartu jira, maaltu jira, Booranaatu jira, lafa gaggaariitu jira. Namni achi dhaqee dhobbaleewwan ifiit irratti godaanee jiraata. Amma warri sanuu ifumaafuu lafa hin qabu. Hin jiru jechaadha laftiitti dhaqan. Asitti namni keenya dhumaa jira. Kanaa jecha ilmaan Oromoo dhobbaleewwan isaanii miidhaa irra jirtu kana arganii ka'anii loluun kuni sirriidha. Wanni mootummaan hojjechaa jirtu kun immoo faashizmiidha. Ilma namaa ijoollee amata 8 ka qawwee harkaan qabne, ka homaa harkaan qabne xiyyiitiidhaan dha'uun kun dubbii miti. Mallasaan mataa isaa, Abbaay Tsahaayyeen mataa isaa bara nuti mana barnootaa turre san isaanis mana barnootaa turan bara Haayile Sillaasee jechaadha. Gizee nuti bara sanitti waan inni salfiin kun hin hayyamamu illegal hayyamni hin jiru. Amma immoo maal jedhan hiriira bahuu hin dandeettaa it is legal siin jedhan. Bara ittiin hayyamanu sani bara illegal jedhan sanitti nuti yuunivarsiitii irraa gabbaanee dhagaa kana fudhannee poolisii kana dhagaadhaan dhoof faxuma daraashii jedhan kana. Piyaasaa kana seennee tiniini dhagaa dhoonee Kun bara Haayile Sillaasee bara Haayile Sillaasee kana hunda mastawaatii kana caccabsaa turre. Warri san kiirgaazii nurratti darbanii tiniini akka ija keenya gubuu san booda nu ari'aatii hoo nu dhaqqaban dullaadhaan si dhawan. That's it. Nama ajjeesuun hin jiru. Nama ajjeesuun xiyyiitii dha'uun hin jiru gaafas. Mallasaan hundoo Abbaay Tsaahee ni jira salfii gaafa inni godhu eenyutu xiyyiitii Haayile Sillaaseen xiyyiitii isarratti hin dha'uuf. Kuni jarri waan Haayile Sillaasee illee hin hojjetin hojjetaa jira. Gaafa Mallasaa fi Abbaay Tsahaayeen mastawaatii cabsan eenyutu xiyyiitiidhaan isaan dha'e hin jiru. Kuni ilmi Oromoo kan amata 8 mana eenyu cabsee xiyyiitii mastawaatii eenyu balleesseeti xiyyiitiin dhawamu. Kuni faashistummaa Haayile Sillaasee caaltu jechaadha. Kanaa jecha dhugaa rabbii wanni amma nama Oromoo baasu namni Oromoo mataa olii galfatee tokko tahee qabsaawee badii tanarraa if baasuu qaba. Hoo kuna keessaa namni Oromoo jabaatee cimee waan hin godhin badiin Oromoo fagoo miti. Ani obbo Hamid gaaffii dhuma takka qaba. Gaafa karrayyuun yookaan ammoo jiilleen labsuun gubbaa buqqaatu Oromoon biraa hin dhageenye. Har'i gaafa maaster pilaaniin Finfinnee bahu Oromoon lixaa Wallaggaatti, kan bahaa kan giddu galeessaa Ambootti, kan bahaa Haramaayaatti, kan kibbaa Booran Gujiitti hiriir nagaa bahaa jira. Kun maal agarsiisa? Kuni wanni agarsiisu sabboonummaan Oromoo cimuu isaa tokko. Kan lammataa namni Oromoo baratee humna godhachuu isaa miidiyaan Oromootillee information gartee walii dabarsuun kunuu cimuu isaati. Egaa hunnoo galanni waa rabbi haa gayu har'aan tana hunnoo OMN qabna, televiziyoona adda addaa qabna, reediyoo adda addaa qabna. Ti namni keenya odoo diinni keenya jibbuu namni keenya nu dhaga'aa jira. Hagamiyyuu gartee akka jedhanitti odoo namni tokko fuudhee harka fuudhee ijarra of kaa'e aduun ima ifti. Harka ijarra kaawwateef aduun waan ni miti. OMN fi miidiyaan Oromoo kaanis hojii gaarii hojjechaa jiran namni keenya waan guddaa barataa jiran har'aan tana tokkummaan Oromootis jabaachaa jira. Oromoo wal baraa jira. Wanni amma nu barbaachisu tokko dur caala tokko taanee dhaaba cimaa hojjennee karaa barbaachisuun hunda seeraa fi seera alattiis taanaan qabsoofnee badii tana jalaa uummata Oromoo eewalii fi baasuudha. Egaan carraa kana Maaleeshiyaa irraa akka tasaa keessumummaaf dhuftanii haala as keessa jirtan kana keessatti isin argannee carraa kana fakkaatu nu laattanii isin waliin haasa'uu keenyaatiif guddaa isin galateeffannaa. Egaan daawwattoota keenyaa kan nu caqasaatti jirtan yeroo ammaa kan irraa haasa'aatti jirru waa'ee miidiyaa akkasumas immoo dhimma lafaarraati barreessaa gaazexeessaa fi hayyuu fiiziksii kan ta'anii Hamiid Muudee wajjin. Egaan haga ammaatti nu waliin turuu keessaniif guddaa galateeffachaa sagantaan haga ammaatti qabannee dhiyaanne kanuma turtii gaarii nagaatti.